keessa beeta ጸሎት ይሰመይ ወአንተሙ ሰረሰይከምዎ በአተፈያት ወሰረ tokkoo keenya mana kiristaanaa jedhamnee waamamna. manni kiristaanaa isheen gamootis bakka jirtutti gubachaati jirti. manni kiristaanaa isheen namummaa dhiiga waaqayyootiin ijaaramte sunis bakka jirutti qalamaati jira, bakka jirutti ajjeefamaati jira, bakka jirutti dararamaati jira, bakka jirutti cunqurfamaati jira, bakka jirutti hidhamaati jira. yaalamuun mana kiristaanaa yaalamuu biyyaati. fayyuun mana kiristaanaa fayyina biyyaati. ijoolleen eelii mana kiristaanaa yookiin taabota waaqayyoo fuulduratti waan isaan raawwataniin sabni Israa'el booji'amaniiru, taabonni waaqayyoo booji'amteetti. hin xiqqaatti malee hin baddi. allafarra jirtu kan isheen hin banne ka ishee samiitti ol baate. warreen gahannam isheen danda'an yeroo jennu hojii manaa keenya hin dandeenyu hin hojjennu taanaan baduun keenya akka hin olle beekuun barbaachisaadha. namoonni baay'een waa'ee kiristoosiif jedhanii fannoo waan hidhataniif naxalaa waan uffataniif mana kiristaanaa kanatti waan deddeebi'aniif Yesuus Kiristoosii waan waaqessaniif qormaanni isaan irra ga'ee jira. qormaanni isaan irra ga'e kuni sanyii ta'ee too nama baay'ee akka qulqulluu Giyoorgisii sanatti biqilchuu hin dandeenye. maaliif biqilchuu dadhabe? sagantaa boruu meedaa amanii jalqabnaa. sagantaan boruu meedaa kan jalqabu akkuma beekamu afaan oromootiin sagantaa dabruudhaan kan irra jirru. boruu meedaa jechuun falmiin warra amantoota adda addaatiin ortodoksii tawaahidoo beeta kiristaanaa teenya falmitee kan itti jiifatteedha. ammas gaafii isa wajjin wal qabatee gaafachuuf deemaa jirra. abbootiin keenya nu gidduutti argaman waan ta'eef gaafii kana ni eegalla. gaafiin keenya kanarraa qulqulleettii mana kiristaanaa wajjin wal qabata waan ta'eef gaafiiwwan kana tokkoon gaafachuu ni jalqabnaa jechaadha. kanaaf karuma gaafii deemna. gaafiin tokkoffaa taa'ee yaa itti fufu miti. Tole, ishi. gaafiin tokkoffaa akkas jedha. mana kiristaanaa jechuun maal jechuudha kan jedhu gaafiin tokkoffaayi. manni kiristaanaa jechuun maal jechuudha kan jedhu abbootiin keenya bitaaf mirgatti nu argamanii eenyurraa jalqabna. karaa mirgaatiin jalqabnee karaa bitaatti dhufna. kanaafuu manni kiristaanaa eenyu akka taate maal jechuu akka taate jechumaan nu ibsanii karaa abbaa keenyatti dabarraa jechuudha. maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokko ameen. barsiisaa keenya akkasumas maatiiwwan waaqayyoo akka mooltanii waaqayyoo yeroo kana eegee tiksee yoonaan kan nu ga'eef bakka kanatti nu sassaabee sagalee isaa akka walii wajjiniin dhageenyu dubbannu waan nu taasiseef maqaa isaa san dabarre immoo akka galateeffannuuf waan nu eeyyameef galanni fulfinni isaaf haa ta'u. egaa akka jaalala waaqayyootti waaqayyoo hunduma keenyaafuu kan nu ta'u cita isaa lafarraa kan hin taane isa samiirraa isa foonii kan hin taane isa hafuuraan nu ibsee yeroo kanatti nutis kan itti dubbannu isinis immoo kan itti dhageessan waaqayyoo akka nu kennuuf fedhaa fi jaalala isaa nuuf haa ta'u. egaa gaaffiin ka'egaa ani gaarii godhaniiru ani waan natti mul'ate anis nan dubbadha. irra caalaa garuu hunduma keenyaafuu barsiisaa kan ta'an barsiisaan Tarbinoos waan jiru itti guutanii jabeessanii kan anirra darbe wanni jedhu akka kanatti kan deemnu ta'a jechuudha. egaa har'a akka mata dureetti qabameetti manni kiristaanaa eenyudha isa jedhudha kan ilaallu. egaa hiikkoon mana kiristaanaa yeroo jennu manni kiristaanaa hiikkoon ishee waan baay'eetiin kan hiikamudha. irra caalaa garuu abbooliin keenya tajaajilaafis beekumsaafis akkasumas immoo adeemsaafis namni hubatee akka itti jiraatuufis jecha bakka sadiitti qoodaniiti kan isaan ka'an. kunis maalidha? mana kiristaanaa jennee yeroo ilaallu inni jalqabaa hundumti keenya iyyuu amma yeroo gallu mooraa kana keessatti yeroo gallu of eebbisnee ishee nagaa gaafannee haadha keenya waan taateef gara manaatti yeroo seennu haadha keenya ammannee ungannee akka moolte aayyo jennee dubbisnee akkuma gallu mana kiristaanaa keenyas immoo salaam lakii jennee kan ishee dubbisnee galle gamoo mana kiristaanaa hiikkoon inni jalqabaa isadha. manni kiristaanaa gamoon ishee yookiin immoo gamoon mana kiristaanaa hiikoo isa jalqabaa kan qabaatu ta'a jechuudha. kunis egaa qulqulluu paatriyaarkiitii kaasee hanga tokko keenyatti kan keessatti barannu, kan keessatti barsiisnu, kan keessatti kadhannaa qulqullummaa yookiin kadhannaa qiddaasii keessatti kan gaggeessinu, kan keessatti walii wajjiniin hirmaannu,
kan kadhannaa keenya itti gaggeessinu kanaaf kan kana fakkaatan sirnaalee mana kiristaanaa keessatti raawwataman hundumaa kan itti gaggeessinu manni kiristaanaa gamoon ishee mana kiristaanaa jedhamtee waamamti. Gamoon ishee inni jalqabaa akkanatti kan ilaalamudha. Inni kaan inni lammaffaan sassaabamuun keenya kun tokkummaan keenya kun walii wajjiniin jiraachuun keenya kun walii wajjiniin waaqeffachuun walii wajjiniin galateeffachuun keenya kun mana kiristaanaa jedhamee waamama. Maaliif akkuma mana Israa'el yookiin immoo afaan Gi'iziitiin beeta Israa'el jedhamee akka waamamu mana kiristaanaa jedhamee hin waamama. Maaliif maatii tokkummaa waldaa sassaabamuu kiristaanotaa jechuudha. Tokkummaan kun maaliin mul'ateera yeroo jennutti hojii duuka bu'ootaa boqonnaa 8 irratti lakkoofsa tokkooti kaasnee yeroo ilaallutti mana kiristaanaa ishee Anxookiyaatti argamtutti godaansa ta'ee jedha sagaleen Waaqayyoo. Maa jechuudha? Yeroo Isxifaanosiin qulqullicha Isxifaanosiin ajjeesan sanatti uummanni amantoonni 8,000 ta'an yeroo sanatti bittinnaa'aniiru du'a isaatiin kan ka'e. Kanaaf bittinnaa'uu sana yookiin godaansa sana mana kiristaanaa ishee Anxookiyaatti argamtu irratti godaansa guddaa ta'e jedhamee akka kaa'ame ni ilaalla. Egaa kun akka kanatti kan ilaalamudha. Inni sadaffaan tokkoon tokkoo keenya mana kiristaanaa jedhamnee waamamna. Qulqullichi Phaawulos maal jedheera ergaasaa gara saba warra Qorontos isa lammaffaa boqonnaa 6 lakkoofsa 16 irratti isin mana Waaqayyoo akka taatan hin beektanii mana Waaqayyoo akka taatan hin hubattanii jedhee dubbata. Maa jechuudha kun? Akkuma warri karaa irratti gurra nu duuchan kanaa manni kiristaanaa gamoonsaa hin barbaachisu isin mana kiristaanaa yookiin mana Waaqayyoo isinidha. Kanaan ala deemuunis dhaquunis ijaaruunis hin barbaachisu jedhanii akka dubbatan miti. Mana kiristaanaa tokkoon tokkoo keenya mana kiristaanaa jedhamnee hin waamamna. Kan kana jedhame garuu maaliifidha? Mana kiristaanaatiif wantoota baay'ee raawwattu. Kanaaf irra caalaa immoo isiniif immoo kana caalaa ta'uu qaba jedhamee yeroo himamu hiikkoon inni sadaffaa isin mana kiristaanaati jedhamne waamamneerra. Maa jechuudha? Mana kiristaanaatiif qamadii aarsaadhaaf ta'u finnee dhufna. Gara keenyatti yeroo finnu immoo fooniif dhiiga gooftaa yoon fudhanne jennee yeroo yaannutti inni waan biraa lakkoofsa biraa keessa nu gasha. Mana kiristaanaatiif ixaanan finna, hin aarsina. Qaama keenya keessatti mana Waaqayyoo mana kiristaanaa kan taate keessatti immoo maaltu raawwataa jira? Isa hubadhaa yeroo nuun jedhu. Mana kiristaanaatiif waan baay'ee fiddanii dhuftu, waan baay'ee raawwattu, kabaja baay'ee kennitu. Ofii keessaniifis kabaja kennaa yeroo nuun jedhu isin mana kiristaanaati jedhin waameera waan ta'eef hiikkoo 8 kana yeroo ilaallutti walitti manni kiristaanaa hiikkoo isheen qabdu kan nutti agarsiisu ta'aa jechuudha. Egaa bakka hir'isetti barsiisaan itti guutu walumaa gala gabaabinaan karaa koo kana fakkaata. Barsiisaa keenya sagalee bara baraan waa dhageessisu barsiisaa Terminos immoo waan amma barsiisan nu kaasan irratti waan dabalan waan addaatiin kan ibsanoo ta'e isaaniif carraa kennee gara gaafii lammaffaatti deebinaa jechaadha. Akkam turtanii akkamiin dhageessan? Ameen jenneetu akka sagalateeffannuuf kan nu gargaaree bakka kanatti walitti qabee immoo sagalee isaa akka barannuuf bakka kanatti kan walitti nu qabee Waaqni abbootii keenya lafa hanga samiitti bara hanga baraatti maqaan isaa kan ulfaateef kan kabajame nuuf haa ta'u. Egaa waa'ee mana kiristaanaatti kan kaasatoo turree waa'ee mana kiristaanaa keessatti immoo mana kiristaanaa gaafa jennu maal jechuu keenya isa jedhu barsiisan mul'isanii isa fagaate dhiyeessanii too isa dhokate immoo mul'isanii too ibsaniitu jiru. Mana kiristaanaa gaafa jennu yeroo hundayyuu kan dubbannu wantoota sadan barsiisan keenya kaasan bakkee deebi'ee immoo tokkummaa tokkoo keenyan kiristaanonni ittaanee immoo tokkummaan warra kakuu moofaa warra kakuu haaraa tokkummaan ergamootaa fi namootaa walitti qabaadhaan tokkummaa warra addunyaa keessa jiraatanii fi akkasumallee warra gammoojjii keessa jiraatanii tokkummaan kuni mana kiristaanaa jedhamuudhaan akka ibsamu ni hubannaa jechuudha. Kanaafuu ani kanan kaasu mana kiristaanaa gaafa jennu manni kiristaanaa
akkamittiin akka abbootiin keenya mana kiristaanaa akkamittiin akka ibsan ni hubanna jechuudha barsiisan kaasanitti jiru. Qulqulluun Phaawulos ergaa warra Qorontos boqonnaa 3 lakkoofsa 16 tokkoffaa Qorontos boqonnaa 3 lakkoofsa 16 irratti ኢተአምሩኑ ከመ አንትሙ ታቦቱ ለመንፈስ ቅዱስ አንትሙ ወዘሰ ነሰተ ቤተ እግዚአብሔር ወለሊሁኒ ይነስቶ እግዚአብሔር ኢሲን መነ ዋቀዮቲዳ ቤካ ጅዳ ጀቹudha. Kanaafuu namni mana waaqayyo akka ta'e ibseet jira jechuudha. Akkasumallee Efesoon boqonnaa 2 lakkoofsa 10 jalqabnee too gaafa dubbisnu ዲበ መሰረተ ነቢያት ወሐዋርያት ታነጽክሙ ቤቶ ለእግዚአብሔር እንከሰ ይኮንክሙ ነግደ ወፈላሴ አላ ሰባ ሀገሪቶሙ ለቅዱሳን ኢሲኒ ቡሁረ ራጆታ ፊ ዱከ ቡኦታ ረት ሁንዶፍተኒርቱ ጀዴቶ ዋኤ መነ ክርስቲያና ሁንዴፈመሼ ኢብሴት ጅራ ጀቹudha. Abbootiin keenyas bifa garagaratiin ibsanii jiru jechuudha. Qulqulluun Maatewos wangeela Maatewos boqonnaa 16 lakkoofsa 18 irratti manni kiristaanaa ijaarsi ishee akkamittiin akka ijaaramte ibsee jira jechuudha. Anta kook wadi bazaatti kook አሐንጻ ለቤተ ክርስቲያኔ አቲ ከታዳ ስርትን መነኮ ኢጃራ ጀዴቶ ጎፍተን ኬኝ ኢየሱስ ክርስቶስ ዱበቴ ጅራ ጀቹዳ ቡሁራ ራጆታት ረት ከን ጀደሜ ሰና ክርስቶስ ረት ወካን ሞ ጀቸ ጴጥሮስ ዱበቴ ሰና ረት አከመን ክርስቲያና ሁንዶፍቴ ኑት ሂማ ጀቹዳ ዴቢኤሞ ቁልቁሉን አባ ጊዮርጊስ ዘጋስጫቲስ ዋይ መነ ክርስቲያና አካስ ጀቹዳ ንብሴ ጅራ ጀቹዳ እጸ መስቀል ተተከለ በእደ አይሁድ ወቤተ ክርስቲያን ተሐንጸት በእደ ክርስቶስ ማልጀዴቱ ዱበታ ፈኖን ጎፍታ ኬኛ አርከ ይሁዳቲን ዳባሜ ጅራ መን ክርስቲያና አርከ ክርስቶሲን ኢጃራምቴ ጅርቲ ጀዳ አማ ፈኖን ጎፍታ ኬኛ አርከ ይሁዳቲን ዳባሜ ጀቹ ማል ጀቹዳ ቆርማታ ጎፍታ ኬኛ ኢየሱስ ክርስቶስ ፈኖ ረት ፍዳቴ ሱኒ ጉርጉራሙን ኢሳሱኒ አከሱመሌ ደረራሙን fanno irratti inni fudhate dararri fanno irratti fudhate suni kara yuhudatiin yookaan immoo balaa yuhudatiin waan ta'eef jechuudha. Akkasumallee dhibbuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos sanarraa immoo manni kiristaanaa akka dhalatte manni kiristaanaa guyyaa jibaataa akka mul'atte qulqulluun Abbaa Giyoorgis Zagaasicaa nutti himaa jechuudha. Akkasumallee qulqulluun Yaareedis waa'ee mana kiristaanaa misaal ወምስጋድ ወመስተስርየ ኃጢአት maal jechuudha misaal ወምስጋድ manni kiristaanaa kan itti sagadamu manni kiristaanaa kan itti kadhannaan taasifamu manni kiristaanaa kan itti cubburraa namni cubburraa itti ofaqamu yookaan immoo cubbuu isaatirraa itti bilisa ba'u akka ta'e qulqulluun Yaareed ibseeti jira jechuudha. Egaa manni kiristaanaa akka mana yaalaatittis taasisitu qulqulluun Yohaannis afaan warqee dubbatee jira jechuudha. Namni dhukkubsate kara mana yaalaa ni deema akkasumallee mana yaalaa deemetoo mana yaalaa keessatti doktoroota ni argata. Isaanin mari'ateetoo dhibee isaatiin wallaannamee laallameetoo dhibeen kee kanadha qoricha akkanaatti si barbaachisa gaafa jedhame namni suni jecha doktorichi suni hime sana dhaga'ee qoricha mana sanaa fudhateetoo dhibee foonii isaatirraa ittiin fayyaa jechuudha. Akkasumallee namni lubbuu isaatiin dhukkubsate gara mana kiristaanaa deema. Doktoroota warri jedhaman immoo luboota abbootii keenyadha. Qoricha kan jedhame immoo dhiigaa fi foon gooftaa keenya Yesuus Kiristoosidha jechuudha. Kanaafuu akka doktorichi jedheetoo isa gorse sanatti yoo qorichicha fudhate fayyuu ni danda'a jechuudha. Yoo akka lubichi isa gorsetti yookaan immoo doktorichi isa gorsetti hin fudhanne ta'e kiniinii 2 fudhadhu jedhamee 4 fudhata yoo ta'e sa'aatii 1tti fudhadhu jedhamee sa'aatii 5tti fudhata yoo ta'e seera isaa yoo eegne ta'e qorichichi suni isa miidha malee isa fayyisuu hin danda'u jechuudha. Namni tokkos gara mana kiristaanaatti dhufee qoricha manni kiristaanaa laattuuf fooniif dhiiga waaqayyoo gaabbii galiitu fudhadhu gaafa jedhuun gaabbii galeetoon fudhatu taanaan qorichichi kan isa fayyisu osoo hin taane kan isa ajjeesu ta'a jechuudha. Akkuma qulqulluun abbaa Hiriyaaqos ibsee jechuudha. እሳት በላኢ ለአማጽያን ለኪዱ ስሞ ወእሳት ማህያዊ ለርቱዓነ ልብ ለይገብሩ ፈቃዶ ወራ ሆጂ ጋሪ hojjetaniif qoricha fayyisuudha. Warra hojii badii hojjetaniif immoo abidda laboobadha jedheetoo akkuma abbaa Hiriyaaqos ibse qoricha mana kiristaanaa keessatti laattamu sana fudhachuun barbaachisaa akka ta'e ibsee jira. Kanaafuu mana kiristaanaa keessatti qoricha kan itti fudhannu cubbuu keenyarraa kan itti bilisa baanu akkasumallee mucummaa kan itti argannu dhiiga foon waaqayyoo kan itti fudhannu itti bakkee itti sagannu bakkee itti waaqa keenya waaqeffannu mana kiristaanaa jedhameetoo akka ibsamu
ibseeti jira jechuudha. Qulqulluun Abbaa Giyoorgis Zagaasichaa mana kiristaanaa ሰአሊ ለነ ቅድስት ቤተ ክርስቲያን መንፈሳዊት ሀገር መዝገበ ስርናይ እንበለ ክርዳድ ምሳል ወምስጋድ ማል jechuudha. ሰአሊ ለነ ቅድስት ቤተ ክርስቲያን yaa mana kiristaanaa nuuf kadhadhu jedha. Amma gaafa yaa mana kiristaanaa nuuf kadhadhu jedhu gamoodhaan jechuu isaa miti. Maaliifuu gamoon sammuu hin qabu, hin yaadu yookaan immoo hin dubbatu. Yaa mana kiristaanaa nuuf kadhadhu gaafa jedhu eenyuudhaan jedha gaafa jenneetu ilaallu tokkummaa amma barsiisan kan kaasan sana tokkummaa kiristaanotaatiitu kadhataa jechuudha. Kanaafuu misaal wa misgaad kan itti sagadamu yookaan immoo tokkummaa san keessatti kan geggeeffamu hundayyuu kaasee jira jechuudha. Masgaba sirnaa inbala kirdaad qamadii yookaan qamadii qulqulluu kirdaada kan hin qabne jechuudhaan ibseetu dubbatee jira jechuudha. Kanaafuu manni kiristaanaa akka nuuf kadhattu manni kiristaanaa akka nuuf dubbattus ibsee jira jechuudha. Kitaaba Wangeela Maatiyos irrattis akkasumatti ibsamee jira jechuudha. Namni tokko yoo balleesse tokko ta'ii to gorsii jedhee jira. Yoo isa dhaga'uu baate lama ta'ii to gorsi jedhee jira. Yoo isaanis dhaga'uu baate nigirraa la beeta kiristiyaan mana kiristiyaanatti himii. Mana kiristaanaa immoo yoo dhaga'uu baate yikun kama aramaawii wa matsabbahawii akka warra fariisotaa qaraacotaa yaa ta'uu jedheetoo dubbatamee jira jechuudha. Kanaafuu mana kiristaanatti himi gaafa jedhu maalidha? Tokkummaa kiristaanotatti himuu akka qabnu nutti himaa jechuudha. Walumaan qabatti mana kiristaanaa gaafa jennu iddoo itti sagannu, iddoo itti cuuphamnu, iddoo itti foonii waaqayyo fudhannu, iddoo itti waaqa keenya waaqeffamu mana kiristaanaa jedhamee waamama. Inni lammaffaa immoo tokkoo keenyaan kiristaanonni mana waaqayyo jedhamnee waamamna. Inni sadaffaa immoo tokkummaan ergamootaa fi lubootaa duuka bu'ootaa warra kakuu moofaa warra kakuu haaraa warra samiitti ol ba'anii warra lafarra jiranii mana kiristaanaa jedhamuudhaan ni waamamaa jechuudha. Galatooma barsiisonni keenya hiikaa mana kiristaanaa haala gaariin nu hiikanii jiranii dabalataan hiikaa mana kiristaanaa wangeelarraa ergamootarraa akkasumas immoo duuka buutonni akkamitti akka ibsanii nu kaasanii jiranii amma immoo xumura irratti hayyoonni mana kiristaanaa keenya qulqulluu Yohaannis Afaan Warqee Abbaa Hariyaaqoos eenyufaa kan jenneen sun akkamitti mana kiristaanaa tana ibsan kan jedhu kana sirriitti barsiisonni nu kaasanii jiranidha jechaadha. Yoo gadi baane mana kiristaanaa namoonni baay'een iddoo adda addaa mana kiristaanaa jedhanii yaamanii amma hiikaa mana kiristaanaa keenyaa fi kan isaan itti yaaman maali wal fakkaata kan jedhu kana nu biratti gaafii lammaffaa amaloonni mana kiristaanaa maali kan jedhu achumaan barsiisan terminoos nu kaasanii karaa barsiisaa keenya lammaffaatti deebinaa jechaadha. Amaloonni mana kiristaanaa maali? Eshi amaloota mana kiristaanaa gaafa kaasnu manni kiristaanaa amala afur qabdi jedhaniitoo abbootiin keenya nu barsiisaniiti jiru jechuudha. Amalli mana kiristaanotaa afur gaafa jennu amaloota ishee keessaa afran inni dursaa manni kiristaanaa tokkittiidha. Tokkummaan manni kiristaanaa tokkittiidha kan jiru kun mana kiristaanaa kan ibsudha jechuudha. Tokkittiidha manni kiristaanaa. Inni lammaffaa ammoo manni kiristaanaa qulqulleettidha. Amala ishee keessaa qulqullummaan amala mana kiristaanaatiidha jechuudha. Inni sadaffaa ammoo duuka bu'eettidha. Manni kiristaanaa duuka bu'eetti ta'uu ishee amaloota ishee keessaa isa tokkodha jechuudha. Inni afuraffaa ammoo amala mana kiristaanaa keessaa inni afuraffaan hundumeettidha jechuudha. Manni kiristaanaa hundumeettidha jennee ibsina waan ta'eef jechuudha. Akkamittiin hundumeettidha gaafa jennu amalawwan afran kana bakkee isaatti qoodnetoo gaafa ilaallu manni kiristaanaa tokkittiidha kan jenneetoo waamneef maaliifi jenneetoo gaafa dubbannu waaqni ishee waaqessitu tokko waan ta'eef manni kiristaanaa tokkittiidha jenneerra yaamna. Akkasumallee seerri ishii tokkodha. Fakkeenyaaf manni kiristaanaa biyya alaa keessas ni jirti, biyya keessas ni jirti. Garuu seerri ishee yookaan immoo doogmaan ishee qannoonaan ishee tokkodha jechuudha. Kanaafuu tokkittiidha jenneetoo ni waamna jechuudha. Akkasumallee itti aansetoo samii tokko kan hawwituudha jechuudha. Manni kiristaanaa isheen kamiyyuu samii tokko hawwiti jechuudha. Samii gooftaan keenya waaqayyoon keenya nu dhaalchisu sana ishee hawwiti jechuudha. Inni itti aanu immoo cuuphaa tokkittii waan qabduuf manni kiristaanaa tokkittiidha jenneetoo ni ibsina. Akkasumallee bu'aa bayii yookaan immoo tagaadiloo isa tokkichadha kan qabdu manni kiristaanaa. Kanaaf mana kiristaanaa tokkittii jenneetoo ishee waamna jechuudha. Egaa manni kiristaanaa tokkittiidha gaafa jennu warqeedhaan kan ijaarame manni kiristaanaa almaaziidhaan akkasumallee citaadhaan kan ijaarame wantoota garagaraatiin kan ijaarame ni jira jechuudha.
manni kiristaanaa tokkittiidha gaafa jennu garuu ammoo mana citaadhaan ijaarame sana keessattis kan muramu foon waaqayyootidha, kan dhangala'u dhiiga waaqayyootidha. Mana kam keessattiyyuu kan waaqeffamu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosidha waan ta'eefu manni kiristaanaa tokkittiidha kan jennuun bifa ishee isa kamiin gaafa jennu bifa hafuurawaa isheetiin tokkittiidha jenneetoo ni waamnaa jechuudha. Waa'ee mana kiristaanaa gaafa kaasnu qulqullummaa mana kiristaanaatis achumarraan dabalanneetoo kan ibsinu ta'a jechuudha. Manni kiristaanaa qulqulleettidha gaafa jenneetoo ibsinu gooftaan isheen waaqessitu, waaqni ishee waaqessitu qulqulluu waan ta'eef manni kiristaanaa qulqulleettidha jenneetoo kan ibsinuudha jechuudha. Manni kiristaanaa qulqulleettidha jenneetoo kan ibsinuuf mana kiristaanaa ishee kam jenneetoo gaafa laallu isaan sadeen kaasne sun iyyuu mana kiristaanaa qulqulleetti jenneetoo kan ibsinuudha jechuudha. Amaloota mana kiristaanaa keessaa isa kanadha jechuudha. Duuka bu'eettidhas gaafa jennu wanti isheen fudhatte hundiyyuu duuka bu'oota irraa kan fudhattedha jechuudha. Lubummaa yoo ta'e gooftaan keenya Yesuus Kiristoos duuka bu'ootaaf kan laate, isheen immoo duuka bu'oota irraa kan fudhatte darbaa darboodhaan. Akkasumallee kitaaba qulqulluu yoo ta'e gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kan barsiise duuka bu'oonni isarraa kan baratan, nuti immoo darbaa darboodhaan manni kiristaanaa kan nuuf dabarsite waan ta'eefu amantaa duuka bu'oonni amanan, waaqa duuka bu'oonni waaqeffatan waaqessiti waan ta'eef kanaafuu manni kiristaanaa duuka bu'eettidha jenneetoo ibsinaa jechuudha. Inni itti aansu immoo manni kiristaanaa hundumeettidha jenneetoo gaafa laallu biyya hundarrayyuu addunyaa hundarrayyuu kan jirtudha jechuudha. Kanaafuu amalawwan mana kiristaanaa keessaa isa kanadha jechuudha. Kan ittiin ibsamtu immoo Kiristoosiin ibsamti jechuudha. Mana kiristaanaa gaafa kaasnu qaama Kiristoos akka taate faanaa ibsuu qabna jechuudha. Fakkeenyaaf Wangeela Maatewos boqonnaa 16:18 irratti mana kiristaanaa koo jedhe malee mana kiristaanaa kee hin jenne jechuudha. Yookaan immoo mana kiristaanaa isaanii hin jenne jechuudha. Maaliifuu mana kiristaanaa koo jedhe. Kanaafuu waamichi ishee yookaan immoo manni kiristaanaa manummaan ishee kan namootaa osoo hin taane, kan warra biraa osoo hin taane kan Kiristoosidha jechuudha. Deebi'eetoo Wangeela Yohaannis boqonnaa 2 irrattis akkuma ibsame ቤቴ ቤተ ጸሎት ይሰመይ ወአንትሙ ሰረሰይክምዎ በአተፈያት ወሰረቅት manni koo mana kadhannaati jedhe malee manni keessan yookaan immoo manni isaanii hin jenne jechuudha. Kanaafuu manni kiristaanaa manummaan ishee kan Kiristoosi. Kanaafuu amalawwan ishee keessaa isa afran isa kaasne akkuma ta'etti ta'ee mana koo kan jedhu sun immoo kan Kiristoos ta'uu ishee ni ibsaa jechuudha. Manni Kiristoos immoo Kiristoosiin kan mul'attudha jechuudha. Kanaafuu amalawwan afran qabdi jechuudha. Galatoomaa barsiisaa Terminos gaafiiwwan keenya manni kiristaanaa eenyu kan jedhu sirriitti akka nu ibsaa jiru laaluu fi kan amma itti deemnu gaafiin keenya walitti qabaa jirra. Gaafiiwwan lama walirraa duuban itti fufna. Gaafiin tokkoffaa amma kan isaan nu kaasanii kan jalqabaa san kan sirriitti ibsaa jiru waan ta'eefidha jechaadha. Amma gaafii gaafanne irratti barsiisaa Dassaalany dabalataan kennanii isaan immoo gaafii ittaanu achumaan gaafannaa jechaadha. Kan dabalataan nu ibsan amaloonni manni kiristaanaa eenyu kan jedhan barsiisaa Terminos kan nu ibsan irratti nu kaasanii ibsamni ishee hoo maaliin ibsamti akkamitti adda taati kan jedhus achumaan nu kaasanii gara gaafii ittaanu achumaan akka nu seenaniif ni afeerraa jechaadha. Gaafiin ittaanu akkamitti miseensa mana kiristaanaa tana ta'uun danda'ama kan jedhu achumaan nu kaastanii jechuudha. Kara barsiisaa Dassaalany. Barsiisaa keenyaaf sagalee jireenyaa isaanii dhageessisu. Egaa wantoota amma isaan kaasan irratti waan dabalataa kan hin qabu miti garuu asirratti xiyyeeffannaa gochuu kan qabnu manni kiristaanaa amalawwan arfan kana qabdi yeroo jennu amalawwan arfan kana keessaa irra caalaa tokkummaa ishee fi duuka bu'ootaan kan hundeeffamte yookiin adeemsa duuka bu'ootaatiin kan deemtu ta'uu ishee sana dhabnaan isa kaanis wal qabatteeti kan isheen dhabdu hundeedha waan ta'eefidha. Maaliif tokkummaan ishee sun gargar ba'uun sun kan dhufuu hin qabne, kan diigamuu hin qabne. Kanaafidha yeroo baay'ee mana kiristaanaa keessatti wantoota adda ta'an yeroo ilaallutti kan rifannu, kan naanu yookiin immoo kan dhiphannu amalawwan kana yeroo isheen dhabuu jalqabdudha. Namni illee waan tokko isarratti yeroo arginu abalu maal ta'eeti kan kana ta'e jennee dubbanna. Mana kiristaanaa keessattis yeroo daddeebinutti amalawwan arfan kana qabdu keessaati tokko yeroo dhabuu jalqabdu kan irratti arginu waan ta'eefidha. Irra caalaa xiyyeeffachuun kan nurraati barbaachisu isadha. Maaliif manni kiristaanaa kana baluudha kan sanadha jennee kan nuti hin kaasne keessaa kan hundumaati kan jennu irra caalaa maaliinidha yeroo baay'ee wantoota nu mudatan waan jiraniifidha. Amma yeroo ammaa kana keessatti manni kiristaanaa fuunee
qomoodhis dhiigaanis naannoonis qoodaa waan jirruuf kanaan immoo adeemsa akkasii kan hin qabaanne akka ta'e irra caalaa hubachuun barbaachisaadha. Maaliif yoo kana dhabde yoo kana qabattee jirtu sana yoo dhabde manni kiristaanaa kun daandii ishee gadhiisteetti jenneeti kan dubbannu. Maaliif qooqaan barsiistee mana kiristaanaa ballattu malee qooqaan daangeffamtee mana kiristaanaa dhiphattu hin qabnu. Naannoo adda addaatti deemtee barsiistee mana kiristaanaa ballattu malee naannoodhaanii mana kiristaanaa daangeffamtu hin qabnu. Kanaafidha kanarratti yeroo baay'ee rifannaadhaan kaanee kan dubbachuu dandeenyu. Irra caalaa immoo duka bu'eettiidha jennee kan yeroo nuti dubbannutti barumsa isaanii irratti sirna isaan nuu ka'an irratti darbees immoo isaa wajjiniin wal qabatee qannoonaa isaan nuu ka'an wajjiniin isaan kan deemtu waan ta'eef irra caalaa manni kiristaanaa amalawwan arfan kana qabattee kan jiraattuu fi isas immoo irra caalaa qabattee kan jiraattu ta'uu ishee beekuun barbaachisaa. Kanaafidha yeroo baay'ee fuunee amala adda addaa finnee yeroo irra keenyutti lakki kun ta'uu hin qabu kan jedhamu sababa amalawwan ishee kana irratti amala addaa fiduu hin qabnu jedhamee waan yaadamuudhaafidha. Egaa kan isaan jedhan irratti akka kanatti xiyyeeffannaa itti laachuu kan qabnu waan ta'eefidha. Egaa tokkitti yeroo jennutti wantoonni duukaa kakka'an akkuma jiranitti ta'e. Gara gaaffii anaaf ka'etti yeroo deebi'utti manni kiristaanaa miseensa kan mataa ishee qabdi. Miseensonni kun immoo akkamittiin miseensa ta'uu danda'u? Miseensonni kun akkamittiin miseensa mana kiristaanaa kanaa ta'uu danda'u? Eenyudha isaan jennee yeroo kaasnutti wantoonni qabxiilee nuti kaasnu jira. Mana kiristaanaa egaa hiikoo nuti sala kennine samii irrattis lafa irrattis jirti jennee yaanna. Darbees qabsuura ishee kan xumurteef kan hin xumurte jirti jennee yaanna. Kan mul'attuuf kan hin mul'anne jirti jennee yaanna. Darbees manni kiristaanaa hiikoo kan kana caalaa itti kennine kaa'uu dandeenya. Kana keessatti egaa qabsuura isaanii warra xumuraniif warra hin xumurre jennee yeroo kaasnutti Qiddaasee Maariyaamii irratti maal jedha? O antumu hizba kiristiyaan jedhee lubichi yeroo dubbatutti maal jedha? Warra qabsuura isaanii xumuranii warra jireenya addunyaa kana xumuranii waaqa irratti warra samii irratti warra sassaabamanii wajjiniin tokko sinaa taasisuu jedha Qiddaasee irratti lubichi. Tokkummaa kanaan hirmaannaa kana akka qabaannuuf taasisuu irraati kan ka'ee jechuudha. Kuni gaamaa jechuudha. Warra qabsuura isaanii xumuranii sana keessatti isa darbanii Waaqayyoo fuulduratti gatii isaanii warra eeggachaa jiranii wajjiniin tokkummaa akka nuti qabaannuuf kan nu kaa'amudha. Miseensota mana kiristaanaa jedhamanii warra waamaman keessa tokko qabsuuraan dhiigaan darbanii warra tokkummaa sanatti makaman tokko miseensa isheetii darbees immoo akka kanatti kan makamanidha. Warri kaan warra lafarratti immoo qabsuura isaanii hin jalqabnes hin xumurrees immoo cuuphaadhaan fooniif dhiiga Waaqayyoo fudhachuudhaan barumsa ishee barachuudhaan sirna ishee eeggachuudhaan eegsisuudhaan ijoollee ishee yookiin miseensa ishee ta'anii kan argaman warra lafarratti immoo qabsuura isaanii hin eegallees hin xumurrees miseensa akka ta'an inni ilaalla. Warri mul'annes immoo jiru. Warra mul'atan yeroo jennu akka keenya kana tokko ta'anii sassaabamanii walii wajjiniin baratanii walii wajjiniin galateeffatanii walii wajjiniin maqaasaa waamanii walii wajjiniin waaqa isaanii galateeffatanii dhiiga tokko foon tokko nyaatanii dhuganii mootummaa isaa san dabarre sanaaf warra of qopheessan sanaaf immoo isaan warra mul'atan jennee yaanna. Warri mul'anne immoo jiru kan nuti hin beekne kan nuti isaaniin arguu hin dandeenye kan isaan bira ga'uu hin dandeenye. Warri mul'anne kan Waaqayyo isaan beeku immoo miseensota ta'anii kan jiraatan addunyaa kana tuffatanii addunyaa kana dhiisanii addunyaa kanarraa ba'anii kan argaman warreen kun immoo miseensa mana kiristaanaa kanaatti kan lakkaa'amanii ta'a jechuudha. Gama kaaniin manni kiristaanaa hundeeffama ishee boodatti dhufna samii irratti hundeeffamteetti jennee waamna. Maal jenna? Innis hundeeffamni sun ንቁም በበህላዌነ ጀዴ ቁልቁልች ገብርኤልን ጉያት ዱበቴ ካሴ ሚሴንሶትኒ ሱን ቶኩማ ሰናን ወር ኢጃረመን ሱን ሚሴንሶተ መነ ክርስቲያና ጀደመኒ ዋመም ማሊፍ ቶኩማን ሱን
mana kiristaanaa ishee samiirraa kan ijaare kan hundeesse kan dhaabe waan ta'eef tokkummaan sun ishee samiirratti mul'atte boodarratti dhufte sana kan ijaare jecha ijaare waan ta'eef jecha sanarratti kan ijaaraman kan sassaabaman jecha sanaan waaqa isaanii waaqeffachuu waaqa isaanii eeggachuu warri danda'an sun miseensa jedhamanii kan waamamanidha. Egaa waaqayyoon mucummaa argachuudhaan cuubamuudhaan fooniif dhiiga waaqayyoo fudhachuudhaan qabsuura adda addaa keessa darbuudhaan tokkummaa waaqayyoo sirna waaqayyoo eeguudhaan tokkummaa waaqayyootiin daddeebi'uudhaan miseensa ta'anii kan argaman warreen kun hundumtuu miseensadha. Kanaaf immoo kana keessa darbuun kana keessa darbanii argamuun miseensa mana kiristaanaa kanaa ta'uun kan danda'amudha. Irra caalaa garuu kan nuti arginu duwwaa kan nuti akka fooniin akka arginu kanatti ulaagaa mana kiristaanaa keessatti baasnee keenyu kanaan duwwaa kan daangeffamtee teessu miti manni kiristaanaa. Kanaaf mallattoo kan nu ta'u fakkeenya kan nu ta'u tulluu Taabooridha. Dabra Taaboor irratti warra du'an keessaa kan akka Musee warra immoo gara samiitti fudhataman keessaa kan akka Eeliyaas warra qaamaan jiran keessaa kan akka qulqullicha Phexros, Yaaqoob, Yohaannis isaaniin fidee walii wajjiniin tokko taasisee iccita isaa isaaniif ibseera. Mana kiristaanaa keessattis warreen kanatu argama. Warreen kanatu argama. Kan hunduma kana akka taate kan nutti agarsiisudha. Egaa gabaabinaan manni kiristaanaa miseensonni ishee adeemsa kana keessa darbanii miseensa ta'u miseensonni ishees kana fakkaatu. Galatooma barsiisaa keenyaaf amma xumurratti kan kaasan manna kiristaanaa addunyaarra jirtu hundaa tokko kan taasisu maalidha jennaan tajaajilli iddoo tokko adda addaatti raawwatamu hunduu tokkumaa jedhanii miti. Kun immoo kitaaba dhalattoo kitaabotaa ta'e yookaan immoo awwaalcha matsaafti kan jennu kitaaba Giitsaawitiin ba'ee waan raawwatamu hunduu isaan raawwatamaa kan jedhu nu kaasanii jedhanii jechaadha. Hubannoo ammaa arganneen manni kiristaanaa eenyu kan taatu hubachuufis barsiisuutti waan gaarii waan arganne nutti fakkaata. Kara gaafii xumuraatti deemaa jirra. Gaafii xumuraa barsiisaa Dassaalany achumaan kaasnee kara barsiisaa Tarmoositti deebina. Gaafiin keenya kan xumuraa hiika mana kiristaanaa sadan laallee jirra. Manni kiristaanaa hiika sadiin argatan sadanuu qoramaa jirani. Qormaanni kun maaliif qoramti? Manni kiristaanaa maaliif qoramti kan jedhu san immoo qormaata amma jiru waliin beekna waan ta'eef isa wajjin wal qabsanii maaliif qoramti? Manni kiristaanaa isheen dhugaatuun qormaanni maa itti baay'ate kan jedhu barsiisaa Dassaalany nu kaasanii barsiisaa Tarminoosiin xumurraa jechuudha kara barsiisaa keenya. Manni kiristaanaa kan ishee hundeesse jalqaba yeroo ishee hundeessiyyuu jecha inni dubbatee jira. Maal jedheera waamamuu maqaa isaatiif galanni fulfinni isaaf haa ta'uuti gooftaan keenya uumaan keenya Yesuus Kiristoos maal jedheera mana kiristaana koo keessan hin jenne kana baluufaa hin jenne kan warra balus hin jenne mana kiristaana koo nan ijaara bu'uura sana irratti jedhee ati kattaadha bu'uura sanaan immoo mana kiristaanaa koo nan ijaara nan hundeessa eega jedhee booddee maal jedheera diinonni yookiin immoo loltoonni gahannam yookiin immoo kan si'ool warri ta'an ishee irratti qorumsa hin baay'isu garuu ishee mo'achuu hin danda'ani jedheeti kan inni kaase. Egaa manni kiristaanaa yeroo ammaa kana keessatti kan isheen hundoofte maalidha yeroo jennu dhiiga gooftaa keenya uumaa keenya Yesuus Kiristoosiin kan hundeeffamtedha. Kanarraatiin kan ka'e akkuma haati manaa abbaa manaa isheetiif waadaa seentee qubeelaa inni waadaa sanaaf jedhee quba ishee irratti kaa'e sana qabattee ani kaadhimaa yookiin immoo haadha manaa keeti haadha warraa keeti bulchaa mana keeti si wajjiniin qaama gartokkee keeti jettee qubeelaa sana harka isheetti qabattee mana ishee kabachee akkuma isheen jiraattu manni kiristaanaa yeroo hundumaa fannoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos qabatteeti kan isheen jiraattu. Maaliif dhiiga isaatiin kan bitamte inni ishee kaadhimaa isaa kan taate yookiin mishirroo isaa kan taate sana dhiigaan kan ishee bite waan ta'eef manni kiristaanaa dhiigaan hundeeffamtee dhiigaan bitamtee dhiigaan kaadhimamtee waan jirtuuf har'as yeroo ammaa kana keessatti qorumsa keessa jirti. Qorumsi mana kiristaanaatiif bareedina isheeti. Qorumsi mana kiristaanaatiif akka yeroo hundumaatti haati ijoollee irratti akkuma isheen deessu sana tolootaaf qulqullootaaf
bakkatti madda ta'e yeroo hundumaa manni kiristaanaa kan itti jiraatu akka ta'e hin ilaalla. Egaa kana yeroo jennutti hin qoramtu jechuu miti. Waadaan inni seene yookiin jechi inni dubbate suni hin danda'uuni hin qoramti garuu ishee hin danda'ani jedheeti kan inni dubbatu. Kana jechuun maa jechuudha? Walumaa gala maaliif qoramti jennee yeroo kaasnutti jalqaba irratti akkuma kaasee jirutti qorumsi ishee dhiigaan fannoo irratti kan hundeeffamte waan ta'eef yeroo hundumaa kan qoramtudha. Mana kiristaanaa maal jedhu abbooliin keenya dhiiga Kiristoosiin hundeeffamtee lafee tolootaatiin lafee wareegamtootaatiin maagaramtee maagarri sun immoo hidda dhiiga isaaniitiin hidhamee dhiiga isaaniitiin immoo hoqqeen sun bukaa'ee manni ishee kan itti ijaaramedha. Manni kiristaanaa jedhaniiti kan isaan dubbatan. Kanaan kan ijaaramte manni kiristaanaa yeroo hundumaatti gidiraa keessa qabsuura keessa jiraatti. Qabsuurri kun immoo toloota baay'ee, qabsuurri kun immoo rakkinni kun immoo qorumsi kun immoo qulqulloota baay'ee yeroo inni baasu ilaalla. Yeroo inni baasu ilaalla. Kanarraatiin kan ka'e akka kanatti kan hubannu ta'a jechuudha. Gama kaaniin maal jedheera? Warreen gahannam isheen danda'ani jedheeti kan kaasu. Asirratti wanti nuti hubachuu qabnu qorumsi ishee sababni ishee dhiigaan kan hundeeffamte waan ta'eef kanarraatiin kan ka'e qorumsi jira. Wantoonni baay'ee jijjiiru. Boodarra garuu amma maal jedhu abbooliin yeroo kaasanii egaa Qostanxinos manni waaqa tolfamaaf ijaaramee ture haa cufamu. Manni Kiristoos manni kiristaanaa immoo habanamtu jedhamee bilisummaan ishee eegii labsame booddee manni kiristaanaa qabsuurri yookiin immoo rakkooleen gidiraan adda addaa qormaanni adda addaa kan ishee irra dhufu inni gama adda addaatiin kan dhufudha jechuudha. Inni jalqabaa akkuma silan jedhe dhiigaan hundeeffamteetti waan ta'eef qabsuura adda addaa keessa darbuun ishee dirqamadha. Inni lammaffaa garuu ijoolleen ishee amma bara kana keessatti raawwii raawwatan irraati kan ka'e arras qorumsa keessa hin galti. Maa jechuudha kara yeroo jennu warreen gahannam isheen danda'ani yeroo jennu hojii manaa keenya hin dandeenyu hin hojjennu taanaan baduun keenya akka hin olle beekuun barbaachisaadha. Hin qoramti garuu hin baddu yeroo jennu akkasumatti akka barbaanne jiraachuu qabna jechuu miti. Maaliif biyyoota baay'ee kaasuu dandeenya kan akka Liibiyaa fa'a kan akka Tuniiziyaa fa'a biyyoota kiristaanaa kan turan labsii adda addaa abbootiin keenya gubaa'ee adda addaa kan isaan irratti gaggeessan kan akka Yohaannis afaan warqee fa'a kan itti ba'an kan akka Turk fa'a amma biyya maal jedhamanii akka waamaman kan akka Sooriyaa fa'a abbaa keenya afa barakat qulqullichaa Efreemiin biyyatti ba'an yeroo ilaallu amma biyya akkamii ta'aniiru yeroo jennee ilaallutti isaan akkuma keenya biyya kiristaanaa kan turanidha. Qorumsi ishee inni bara kanaa inni yeroo ammaa kun quufarraati kan dhufedha. Quufarraati kan ka'e akkuma ijoolleen Eelii Afniin Fiinaas mana isaa keessatti waan hin taane hojjetanii qorumsa taabota waaqayyoo irratti saba waaqayyoo irratti akkuma isaan fidan arras kan jiru qorumsi kun kanarraati kan dhufe akka ta'es beekuun barbaachisaadha. Beekuun barbaachisaadha. Maaliif kan ammoo kan biraatti quba qabna miti. Ofirraati jalqabne tokkoo keenya akka mana kiristaanaatti akka sirna waaqayyootti deddeebinee irraa isa jedhu yeroo duubetti deebinee ilaallutti kanarraatiin kan ka'e qorumsi keenya baay'atee ulfinni keenya salphatee kanarratti immoo waan qabnu dhabnee akka warra kaanii ta'uudhaaf jala bultiirra akka jirru immoo hubachuun barbaachisaadha. Garuu manni kiristaanaa kanaan kan qoramtu qorumsi ishee kanarraati kan dhufe qorumsi ishee sababa kanarraati kan ka'e akka ta'e beekuun hubachuun barbaachisaadha. Irra caalaa garuu qorumsa ishee kana salphisuudhaaf jecha yaalamuun mana kiristaanaa yaalamuu biyyaati. Fayyuun mana kiristaanaa fayyina biyyaati. Qoricha argachuun mana kiristaanaa qoricha argachuu addunyaa kanaati. Maaliif ijoolleen Eelii mana kiristaanaa yookiin taabota waaqayyoo fuulduratti waan isaan raawwataniin sabni Israa'el booji'amaniiru taabonni waaqayyoo booji'amteetti lubni mana kiristaanaa kan ta'e Eeliin kufee du'eera. Kanaaf hojii manaa keenya hojjechuu hin dandeenyu taanaan qorumsi kun sababa kanaan haa dhufu iyyuu malee
akka warraa kaanii ta'uun keenya kan hin oolle ta'uun hubachuun asirratti barbaachisaadhan jedha. Tole galatooma waan baay'ee nu kaasanii keessattuu akka of laalluu manni kiristaanaa teenyaa sadarkaan ishiin irra jirtu maal akka ta'e kaasanii fayyuu qabdi kan jedhu sirriitti nu kaasanii jiranii amma barsiisaa Tarbinos waan hafe nu kaasanii gaafiin amma asii kaasni ala isin birallee gaafiin jiraachuu danda'a waan ta'eef kara keechan finna gaafii keechan nu deebisanii xumura irratti garuu waan hafe qofa barsiisaa Tarbinos nu kaasaniiti kara keessan deebisinaa jechaadha. Akkam turtanii ho'atu jira waan ta'eefu kanaaf namoonni baay'een sagada sanbataa jalqabanii jiru. Kunuyyuu immoo kanayyuu immoo qormaata irriibaa kanayyuu darbanii too wangeela dhaggeeffachuun kun waa tokkodha waan ta'eefu amma ta'e tokko inni jiraatus dhaggeeffachuudhaaf of qopheessinee too gaafa fuuldura keenyatti teessanii too raftannus immoo si faana rafuu dandeenya. Gaafa rafne immoo qormaanni biraa immoo sittuu dhufuu danda'a waan ta'eefu of qopheessuun barbaachisaadha. Akkam turtanii? Warri dhageessas sagalee keessan ol kaasaa dubbadha akka warri isin bukkeedhaa rafe dhaga'uuf. Akkam turtanii? Lafan qotame irratti facaasaa turre jechuudha. Marguu dhiisuu danda'a jechuudha. Maaliifuu namni yoo rafe hin ta'u. Qormaanni mana kiristaanaati irratti dhufee ture, dhufaa jira, gara fuulduraattis nu dhufa. Kana amanuun barbaachisaadha. Garuuyyuu qormaanni gara mana kiristaanaatitti gaafa dhufu bakka kamii ka'a ka'umsi qormaata mana kiristaanaa eessayi kan jedhu hubachuun barbaachisaadha. Bakka dhukkubsate yoo hin beekne qorichicha laachuudhaaf hin ta'u waan ta'eef. Kanaafuu qormaanni mana kiristaanaa eessayi gaafa jennee tolaallu kara lamaan mana kiristaanaatitti qormaanni dhufuu danda'a jechuudha. Kara meeqan? Kara lamaan jechuudha. Isa qormaata isa keessaatii fi qormaata isa kara alaatiin mana kiristaanaatitti dhufuudha jechuudha. Dursa qormaata isa keessa kaasnaa jechuudha. Mana kiristaanaa akkuma barsiisan duratti nuuf ibsan manni kiristaanaa samiidhaa calqabde nuun jedhani mitire manni kiristaanaa ishee samiidhaa calqabde suni tokkummaa ergamootatti turte jechuudha. Ergamoota keessaa gara ergamootaatitti qormaata fidee kan dhufe lafaa kan dhufe yookaan immoo qilleessa irraa kan dhufe osoo hin taane isaanuma keessaa tokko kan ta'e daabiloostuu qormaata gara maaliitti fidee gara ergamootaatitti fidee jechuudha. Ergamoonni kun akka isa faana gara barbaarositti darbatamaniif ergamoonni kun gara ergamummaati gara ergama seexanaa gara seexanummaatti akka jijjiiraman kan taasise ergamootuma keessaa kan ka'edha jechuudha. Ammas gara mana kiristaanaatitti qormaata kan fiduu manuma kiristaanaa keessaa warra jiranirraa ka'eetoo hubachuu ni dandeenya jechuudha. Isa tokkoffaa irratti hojii gaariin keenya irrachuunsaa mana kiristaanaati irratti qormaata akka fidu taasisee jira jechuudha. Akkuma barsiisan keenya amma fakkeenya Eelii fi Afniin nu kaasan mana kiristaanaa keenya keessaa irrinni hojii gaarii irrachaatti jira. Irrinni hojii gaarii ballachaatti jira jechuudha. Namni mana Waaqayyoo keessatti duraan sodaadhaan kan seenaa ture suni amma garuu mana Waaqayyoo sodaachuu dhiisee jira jechuudha. Cubbuu hojjetee kara qaddaasee qaddasuudhaaf seenaa, cubbuu hojjetee faarfachuudhaaf seenaa, cubbuu hojjetee wantoota hafuurawaa manni kiristaanaa cubbuu irraa lagattu sana cubbuu gara mana kiristaanaatti seensisee jira jechuudha. Erga mana kiristaanaa keessa seeneen booddee sanyummaa geggeessuu danda'a. Wantoota garaagaraa gaafa geggeessu cubbuun kuni kara mana kiristaanaatti irratti qormaata akka fidu ni taasisa jechuudha. Isni tokkoffaan kanadha. Inni lammaffaa immoo rakkoo uumame hiikuudhaaf kan hiiku osoo hin taane rakkoo irratti rakkoo kan dabalu ta'uun keenya tajaajiltoonni rakkoo irratti rakkoo dabaluun isaanii mana kiristaanaati irratti qormaata kan ta'u ta'ee jira jechuudha. Rakkoo irratti rakkoo kan uumu ta'uun isaanii jechuudha. Inni sadaffaa immoo onnee dhabuun kiristaanotaa mana kiristaanaati irratti qormaanni akka dhufu. Onnee kiristaanotaa hin qabnu nuti amantii kiristaanotaa qabna malee onnee kiristaanotaa dhabnee jirra jechuudha. Onnee kiristaanotaa gaafa jennu akka qulqulluu Qirqoositti dura warroota Waaqa hin amannee fuuldura dhaabbanneetu amantii keenya ibsu, amantii keenya mul'isu, akka qulqulluu Giyoorgisitti, akka daa'imman sadeenitti amantii keenya ibsuudhaaf onnee dhabuun keenya mana kiristaanaati irratti akka qormaanni ta'uu taasisee jira jechuudha. Wareebessi gaafa nyaatu dursa jiraachuu isheetii fi jiraachuu dhiisuu seetu batamitire akkasimitire dhaqeet tuqaa jechuudha.
Yoo cal jette lammaffaa ni tuqaa jechuudha. Yoo cal jette waan hin jirreefuu gottotee fuudhee deemee too nyaataa jechuudha. Kanaafuu yeroo baay'ee tuqamneerra onneen keenya midaalameera jechuudha. Akkan dubbanne jechuudha. Nama tokkotu baay'ee garmalee baay'ee dheeraadha. Inni nagaa malaata? Garmalee baay'ee dheeraadha. Haadhoon tokko immoo garmalee baay'ee gabaabduudha jechuudha. Gabaatti wal argani. Namni mana dheeratus ni jira jettee raawwattee gaafa asii ol laaltu baay'ee dheeraadha namni kun ol dheeraadha. Kanaaf miila isaa keessa gaafa qunxuxxu namni kun ni utaale. Indee amma baddaatti ni dhagaa jechuudha jetteetti dubbatteedhan. Isheen dheerina isaatirraa kan ka'e amma baddaatitti waan dhaga'u amma sammuutitti waan dhaga'u waan itti dhaga'amu ittiin fakkaanne ture jechuudha. Ammas mana kiristaanaa ishee naannawaa baadiyyaarra jirturraa hin qunxuuxu baddaatitti ittiin dhaga'amu taanaan namichi kun reeffadha malee jiraatadhaan jedhamu jechuudha. Kanaafuu manni kiristaanaa qunxuuxamuu dhiisamteetoo boxxoxamteerti gara baay'eedhaan. Garuu baddaa isa jirutti amma baddaatitti itti dhaga'amaa jira gaafa jennu anuma laalaa jirtanii jechuudha. Manni kiristaanaa akkas hin turre gaafa asii tuqamu achi gaafa funyaan rukutamu ijji maal taati jedhama mitire? Faana boosii mitire? Arra maaliif garuu funyaan otoo rukutamu funyaan iyyuu muramee ijji bo'aa jirti? Bo'aan jirtu ijji baay'ee bo'aan jirtu jechuudha. Ijji namoota baay'ee gammachuurra jirti jechuudha. Afaan namoota baay'ee kolfarra jira jechuudha. Namoonni baay'een du'a keenyatti kolfaa, du'a keenyatti gammadaa, du'a keenyatti faaruu garaagaraa baasaa, du'a keenyatti wantoota garaagaraa nu baasaa jirani waan ta'eef Waaqayyo laphee isaaniif haa laatu. Kun hundiyyuu kan fide maalidha? Honnee dhabuu keenyatu, honnee kiristaanotaa dhabuu keenyatu kana fide jechuudha. Isaan booddee immoo inni afraffaa tajaajilaa yeroo hubate baay'isuu dhiisuun keenya mana kiristaanaati irratti qormaata uumee jira jechuudha. Amma tajaajiltoonni keenya yeroo kan hubataniiti miti jechuudha. Namoota yeroo kana keessa jiran kan hubatan osoo hin taane namoota yeroo kana keessa jiraniin ala kan jiranidha jechuudha. Yaadni isaanii akka namoonni hundiyyuu akka isaan yaadanitti kan yaadan itti fakkaata jechuudha. Kanaafuu waqtuun yetaraddaa agalgaa'e yookaan immoo yeroo kan hubate tajaajilaa yeroo hubate uumuu dhiisuun keenya mana kiristaanaati irratti qormaata uumee jira jechuudha. Maaliifuu manni kiristaanaa tajaajilaa yeroo hubate yoo uumte manni kiristaanaa yeroo sana faana akka deemtu taasisaa jechuudha. Amma manni kiristaanaa yeroo amma jiru kana faana deemaan jirtu jechuudha. Duukatti haftee jirti jechuudha. Manni kiristaanaa dursiteetoo otoo fidalli hin jirre fidala uumtee, otoo kitaabni hin jirre waraqaa otoo hin jiraanne biraannaa faaqxee, manni kiristaanaa otoo akkaataa barritti lakkaawamu namni otoo hin beekne akkaataa barritti lakkaawamu seenessitee seenan otoo hin jirre biyyattii kanatti seenaa kan uumte akkaataa gamoon illee itti ijaaramu akka Laalibalaatitti kan biyyaaf taate manni kiristaanaa arra garuu duubatti haftee aadaa duubatti hafaa kan qabatte jedhamte duubatti haftuu jedhamte akkasumallee badhaadhina irratti rakkina kan uumtu jedhamteetoo manni kiristaanaa waqafamaa jirti jechuudha. Kun kan ka'e maalirraan kan ka'e yoo jennee tolaalle nuti mana kiristaanaa keessa kan tajaajillu abbootiin akkasumallee barsiisonni akkasumallee tajaajiltoonni garaagaraa yeroo hubachuu dhiisuu keenyan barsiisotaa fi tajaajiltoota yeroo hubatan uumuu dhiisuun keenya mana kiristaanaatitti qormaata akkasii uumeeti jira jechuudha. Inni shanaffaa immoo qulqullummaan kitaaba seenaati irratti qofa hafuusaa mana kiristaanaa duubatti akka haftu qormaan akka ishee irratti dhufu taasisee jira jechuudha. Amma namoonni baay'een waa'ee qulqullootaa kitaabarraa ni dubbisa malee waa'ee qulqullootaa kitaabarraa dubbise sun garuu jireenya isaa keessatti gaafa dubbifamu hin arginu jechuudha. Jireenya phaaphaasootaa keessatti ta'uu danda'a, jireenya qeesotaa keessatti ta'uu danda'a, jireenya daaqonootaa keessatti ta'uu danda'a, jireenya bargeetotaa keessatti ta'uu danda'a, jireenya lallabdoota wangeelaa keessatti ta'uu danda'a, jireenya ijoollee waldaa dilbataa baratan keessatti ta'uu danda'a, jireenya tajaajiltoota hundaa keessatti iyyuu gaafa laallu qulqullummaa, waa'ee qulqulluu Giyoorgis, waa'ee qulqulluu Qirqoos, waa'ee qulqullootaa kan dubbatu malee waa'ee qulqullootaa isa dubbise sana jireenya isaa keessatti kan jiraatu xiqqaachuun isaa mana kiristaanaati irratti qormaata hedduu uumee jira jechuudha. Kanaafuu nuti seenaan qulqullootaa kitaabicha irratti qofa kanaaf osoo hin taane jireenya keenya keessatti kan ta'u taasisuun barbaachisaadha jechuudha. Akkasumallee aadaan
aadaan wareegamtootaa baduusaa mana kiristaanaati irratti qormaata ta'ee jira jechuudha. Amma aadaan wareegamtootaa xiqqoo kan mul'atu haa ta'u malee garuu akkaataa aadaa abbootiin keenya nuuf dabarsanii sanitti miti kan raawwatamaati jiru jechuudha. Namoonni baay'een waa'ee Kiristoosiif jedhanii fannoo waan hidhataniif, naxalaa waan uffataniif, mana kiristaanaa kanatti waan deddeebi'aniif, Yesuus Kiristoosii waan waaqessaniif qormaanni isaan irra ga'ee jira. Garuu hammoo qormaanni isaan irra ga'e kuni sanyii ta'ee too nama baay'ee akka qulqulluu Giyoorgisii sanatti biqilchuu hin dandeenye. Maaliif biqilchuu dadhabe? Dhiigni akkuma dhiigni Giyoorgis dhangala'e, dhiigni keenyas dhangala'eedha. Akkuma Giyoorgis amantii isaatiif jecha wareegame, nutis amantii keenyaaf jecha wareegamnee jirra. Abbootiin keenya amma ta'aatoo kan jiru kanas biyya keenya keessatti wareegamaa jiru. Garuu Giyoorgis gaafa yeroo tokko du'u uummata kumaatamatu Yesuus Kiristoositti amanee bula. Uummata kumaatamatu mootummaa Waaqayyoo fudhachuudhaaf kara kiristaanummaatti jijjiirama, gara kiristaanummaatti dhufa. Amma garuu gaafa duunu baay'achaa osoo hin taane xiqqaachaa dhufne. Maaliif yoo jenne aadaa wareegamummaatituu badee jechuudha. Maaliifuu namni onnee kiristaanummaa sanaan gaabbii galeetoo onnee kiristaanummaa sanaan mana kiristaanaa ibsaa Waaqa isa amanu sana ibsaa osoo hin taane otoo dheechuu du'a waan ta'eef, otoo fagaatuu du'a waan ta'eef kuni manni kiristaanaa akka hin baay'anne yookaan immoo akka hin babal'anne qormaata ta'eeti jira jechuudha. Inni ittaanu immoo tajaajiltoota hojjettoota malee tajaajiltoota hin uumne. Manni kiristaanaa amma baay'inaan yoo laallu tajaajiltoonni haa jiraatanuu malee tajaajiltoota kumaatamaan tajaajiltoonni haa jiraatanuu malee warri kumaatamaan lakkaawaman garuu tajaajiltoota osoo hin taane hojjettootadha jechuudha. Hojjetaan immoo qarshii isaa amma argatutti hojjeta malee gaafa qarshiin isaa dhabame hojjechuu hin danda'u jechuudha. Tajaajilaan garuu qarshiinis jiraatu, iddoo yeroo mijaa'es jiraachuu baatus bakka jige sanaan kan dhaabbatu malee bakka gaariidhaan qofa kan dhaabbatu miti jechuudha. Amma tajaajiltoonni keenya bakka faaruun baay'ee itti baay'atu, bakka namoonni baay'een itti walitti qabaman, bakka damoonni gaariin jiru, bakka aballi baay'een itti kaffalamu, bakka abeeta baluun gaafa barsiisu jedhamee too itti galateeffamu sanatti walitti qabamanii too barsiisuu barbaadu malee mana kiristaanaa bakka isheen itti jigte sanaan kan dhaabbatu, bakka isheen itti cufamte sanaan banuudhaaf kan tattaafatu, bakka ishee wangeela ittiin dhagaamne sana wangeela dhageessisuudhaaf kan tattaafatu xiqqaateeti jira jechuudha. Kanaafuu manni kiristaanaa baay'inaan tajaajiltoota osoo hin taane hojjettoota uumaa jirti jechuudha. Hojjettoota uumtu kana dhiiste too tajaajiltoota uumuu yoo hin calqabne ta'e manni kiristaanaa qormaanni ishee ammas dabaleetoo dhufa malee irrachaatoo hin deemu jechuudha. Inni ittaanu mana kiristaanaatitti kara alaatiin kan itti dhufu, kuni kara keessaatiin kan dhufudha jechuudha. Kara alaatiin immoo mana kiristaanaatii irratti qormaanni ni dhufa. Inni maalidhaa? Addunyaawaa ta'uun mana kiristaanaati irratti qormaata ta'eera. Amma dhaloonni hundiyyuu mana kiristaanaa kan dhaggeeffatu osoo hin taane addunyaa kan dhaggeeffatu ta'ee jira. Wanta addunyaan jettu kan raawwatu ta'ee jira. Addunyaa faanaa ba'eeti jira jechuudha. Kanaafuu kuni mana kiristaanaati irratti qormaata ala keessaa itti dhufu ta'eeti jira jechuudha. Inni ittaanu immoo kara warra hin amanneetirraan qormaanni dhufaati jira jechuudha mana kiristaanaati irratti jechuudha. Mana kiristaanaati irratti kara warra hin amanneen qormaanni dhufaati jira jechuudha. Qormaata akkamii yoo jenne bataskaanowwan sadeen kaasne sana tokkummaa isheet irratti qormaanni dhufee jira. Amma wal qoqqoodinsi tokkummaan ishee akka maal ta'uuf akka irratu taasisee jira. Akkasumallee manni kiristaanaa isheen gamootis bakka jirtutti gubachaati jirti. Manni kiristaanaa isheen namummaa dhiiga Waaqayyootiin ijaaramte sunis bakka jirutti qalamaati jira, bakka jirutti ajjeefamaati jira, bakka jirutti dararamaati jira, bakka jirutti cunqurfamaati jira, bakka jirutti hidhamaati jira, bakka jirutti buqqifamaati jira, bakka jirutti jibbamaati jira jechuudha. Kanaafuu mana kiristaanaa qormaanni hedduun irra ga'eeti jira jechuudha. Kanaafuu kara warra hin amanneetiin kan irra ga'u immoo kan akkasiitidha jechuudha. Inni ittaanu immoo saayinsiidhaan
warroonni hin bilchaanne mana kiristaanaa sammuu saayinsiitiin midaaluun isaanii mana kiristaanaatti irratti qormaata fidanii jiru jechuudha. Sammuu saayinsiitiin midaaluu jechuun maal jechuudha? Bishaan gaafa itti facaastee namni karaa Oromummaatti, karaa Amaarummaatti, karaa Tigrummaatti yookaan immoo karaa biheera kaanitti jijjiirama jedhanii sammuu saayinsiitiin mana kiristaanaa midaalanii dubbachuun warri saayinsii hubanne jedhan immoo akkasittiin yaaduun isaanii mana kiristaanaatti irratti qormaataa fi manni kiristaanaa namoonni akka shakkii keessa galanii fi namoonni balaa sanyii isaaniitii jedhaniitoo mana kiristaanaatti irraa akka fagaatan qormaata guddaa ta'eeti jira jechuudha. Inni ittaanu immoo filsifinnaa yookaan immoo xiinxala biyya lafaa kanaan xiinxalli biyya lafaa yookaan immoo xiinxaluun kun mana kiristaanaatti irratti qormaata ta'ee jira. Akkasumallee poolitikaan yeroo jirus mana kiristaanaatti irratti qormaataa ta'ee jira jechuudha. Wal qoodinsi kan uumu kana waan ta'eef waan mana kiristaanaa qormaata akkasii fudhattee jirti jechuudha. Garuu manni kiristaanaa akkuma dura kaasne dhiiga waaqayyootiin kan ijaaramtedha. Guyyaa jimaataa kan mul'attedha. Manni kiristaanaa kun kan namootaa osoo hin taane kan waaqayyoodha. Garuu maaliif qoramti? Maaliif qormaanni ishee irra ga'e? Balleessaan ishee maalidha? Bakka waraqaan hin jirretti biraannaa yoo huumte, bakka qalamni hin jirretti isheen abaaboo walitti qabdee qalama yoo huumte, mana biyyattii yoo fayyadde, bakka bara akkaataa baratti lakkaawaman namni hin beekne sanatti barri amma erga addunyaan uumamee erga barri lakkaawamee barri ammana jetteetoo addunyaadhaaf kan ibsite manni kiristaanaa otoo biyya kan bulchuu hin jiraanne biyyattii kana kan bulchaa turte seenaa biyya kanaaf kan taate manni kiristaanaa garuu maaliif qoramti? Ammas ikkoo biyya kanaaf ikkoo manni kiristaanaa daabboo biyya kanaatidha yookaan immoo nyaata biyya kanaa soora biyya kanaa kan taate mana kiristaanaa keenyadha. Maaliif hoo jenne turizimiin gaafa ximqataa biyya alaatii dhufu kana dhagaa laaluu miti kan dhufu yookaan immoo gamoo ammaa ijaarame kana laaluu miti kan dhufu. Abbootiin keenya bar durdurii sana keessa akkamittiin dhakaa tokkorraa mana akkaatti ijaaran laaluu dhufu. Sirna manni kiristaanaa geggeessitu yaaredaawii yeedaloo yaaredaawii dhiyaatu kana isa laaluu dhufa. Gaafa ximqataan inni dhufa. Warri dhufu kun turizimiidhaaf warri dhufu kun biyyattiidhaaf buddeen yookaan immoo soorata gataniiti deemu jechuudha. Kanaafuu manni kiristaanaa laaluudhaaf warri dhufu sun soorata yoo laate manni kiristaanaa biyya kanaaf soorata laatteeti jirti jechuudha. Laalibaraa irratti kan ijaarame. Akkasumallee abbootiin keenya kan taasisan seenaawwan sana laaluudhaaf warri dhufu hundiyyuu mana biyya kanaaf daabboo yoo laate manni kiristaanaa kun ni nyaachiste malee maal balleessite? Uffanni bakka hin jirre sanatti ikkoo hojii shammaanee yookaan immoo hojii shammaanee kana naxalaa hojjetanii akkamittiin namni uffachuu qabu kan barsiise ikkoo mana kiristaanaati. Buddeen iyyuu ikkoo amma kan nyaannu kana biyyattiin Itoophiyaan kan ittiin beekamtu namni kun gaafa shillixoo nyaatu manni kiristaanaa abbootiin keenya walitti qabamanii akkaataa itti waxiin hojjetamu ikkoo abbootii keenyatu barsiise. Kanaaf hidhame mana kiristaanaa deeme qeessota fuulduratti dhiyaata maaloo seeran hojjedhu waxii kana kan jedhaniitoo haadholiin keenya baay'inaan kan qabataniitoo yookaan immoo seenaadhaan qabatanii kan jiran kanaafidha jechuudha. Shiroon akkamitti hojjetamu, akkamitti akka hojjetamuu qabu, barbareen akkamitti akka hojjetamuu qabu iyyuu walitti qaba. Kana kan ijaaree eenyudha? Mana kiristaanaatidha. Akkaataa namni itti uffachuu qabu kan ijaaree mana kiristaanaatidha jechuudha. Seenaa biyyattii kanaa tokko lama jedhee kan barreesse mana kiristaanaatidha jechuudha. Kanaafuu balleessaa maal qabdi? Maal balleessite yoo jenne balleessaan ishee Yesuus Kiristoosiin amanuu bichaadha. Balleessaan ishee fannoo Kiristoosiin baachuu qofadha jechuudha. Maaliif qoramti jenneetoo kan kaasnuuf Waaqayyoon waan amantuuf Yesuus Kiristoosiin waan amantuuf manni kiristaanaa ni qoramti jechuudha. Maaliifuu inniyyuu wangeela Yohaannis boqonnaa 17 irratti ibseeti jira jechuudha. Maal jedheetoo lakkoofsa 33 kaasatoo dubbis addunyaarra gaafa jiraattan qormaata qabdu jedheetoo dubbatee jira waan ta'eef. Kanaafuu manni kiristaanaa qormaata irra ga'uu kana maaliif akka kabajaatitti ilaalti jechuudha. Kanaafuu qormaata qabdu jedheetoo waan dubbateef manni kiristaanaa ni qoramti jechuudha. Ittaanees lammaffaa Qorontos boqonnaa 12 lakkoofsa 10 gaafa dubbisnu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos iccitii kan ibseef qulqulluun Phaawulos akkas jedheeti dubbate. Akka hojii isaatiin hojii kiyyaan akkan of hin tuulleef Waaqayyoon dhibee ittiin qoramu naaf laatee jira jedhe. Ani gaafan dadhabe gaafa sana maalan jedhe nan jabaadhaa jedhe. Namni gaafa dadhabe hin jabaataa? Namni gaafa dadhabe hin jabaatu.
Garuu gaafa dadhabe nan jabaadha jechuun isaa maalidha? Soomiidhaan gaafa dadhabe, foonii isaatiin gaafa dadhabe, lubbuu isaatiin ni jabaata. Lubbuu isaatiin ni ulfaata, ni jabaata, ni cima. Kanaafuu akkas jedheetti qulqulluun Phaawulos kan dubbate jechuudha. Kanaafuu manni kiristaanaa kan qoramtuuf Waaqayyoon eeyyamee yeroon itti qoramtu jiraachuu danda'a. Eeyyama Waaqayyoo otoo hin taane wanti ta'u tokko hin jiru. Garuu ammoo dadhabbiina keenyarraa kan ka'e yeroon itti qoramtu ni jira jechuudha. Kanaafuu nuti manni kiristaanaa akka hin qoramneef, manni kiristaanaa akka isheen bakka jirtutti cimtuuf maal gochuu qabna? Fuula keessa bitaa isa si rukuteef isa mirgaa laatiif jedha waan ta'eef kitaabni qulqulluun nuti kiristaanota waan taaneef fuula keenya laachaa jiraannaa jettaniitoo harka keessan marattanii teessu yoo ta'e akkuma duratti barsiisan nutti himan qulqulluun Yohaannis afaan warqee bakkeen itti barsiise arraa lafa biraa ta'eera jechuudha. Lafa faaruu osoo hin taane lafa sirbaa ta'eeti jira jechuudha. Lafa sagaagalaa lafa cubbuu ta'eeti jira jechuudha. Abbootiin keenya bakkeen itti barsiise barbadaa'eeti jira jechuudha. Manni kiristaanaa mana minaallechi hin ji'aatti baxxase. Manni kiristaanaa hin qallatti malee hin cittu. Jenneetoo rafna taanaan gaafa cittu gaafa arginee gaafa silaallaa jechuudha akka hin cinne jechuudha. Inni kan jedhamu maaliifi jenneetoo yoo laalle hin xiqqaatti malee hin baddi. Lafarra jirtu kan isheen hin banne kan ishee samiitti ol baateedha. Barsiisan keenya duratti lamaan gara lamatti adda baasanii nutti himanii jiru jechuudha. Mana kiristaanaa qabsuura ishee xumurattee kara samiitti ol baate fi mana kiristaanaa qabsuura irra jirtu. Isa walitti maknee ta'uu hubachaati jirra. Manni kiristaanaa qabsuura ishee xumurattee gara samiitti ol baate hin cittuu hin baddusi. Manni kiristaanaa ishee lafarra jirtu qabsuurarra kan jirtu garuu yoo nuti cimneetoo hin eegne, yoo nuti isheedhaaf hin dhaabbanne, yoo nuti tajaajiltoota hin baay'isne, yoo nuti qooqan namootaaf wangeela hin geessisne baduun ishee kanuma jirudha jechuudha. Maaliifuu abbootiin keenya bakkeen itti barsiisan badeetoo waan argineef jechuudha. Manni kiristaanaa madaala lamii kunii gaafa gubatu bakka fuullee gaafa harka bitaadhaan si rukutanii mirga keessa maal godhiif jedha? Dabalitoo laadhuuf jedha waan ta'eef bataskaanni Gabreelii sunis yaa gubatu hin jedhama? Hin jedhama? Bataskaanni madaala lamii gubatee jira. Bakka gooftaan keenya Yesuus Kiristoos bitaa kee gaafa si rukute mirga kee itti naannechiif jedha waan ta'eef bakka bataskaanni Gabreelii sunis haa gubatu. Hin jedhama? Hin jedhama? Bataskaanni mirgaa fi bitaa qabdu hin jirtu. በቀዳማይ ጊዜ ጉየይ ወበሳልሳይ ወበካልአይ ጊዜ ጉየይ ወበሳልሳይ ጊዜ ተንሰ ወተቃተል ናሞኒ ወልጉሩማአኒ መነ ክርስቲያና ዮበሌሰን ኑቲሞ ወልጉሩሞፍኔ ተኮታኔ መነ ክርስቲያና ኤጉን ድርቀመዳችሁ ናሞኒ በሌሱዳፍ ዮጉሩማአን ኑቲሞ ኦፌጉዳፍ ዮጉሩሞምኔ ጩቡ ሂንቀቦቹ ከናፉ መኒ ክርስቲያና ቢታፍ ምርገ ቀብዱ ሂንጅርቱ ጀቹ haala dhuunfaa gara dhuunfaa keenyaatiin namni tokko gara bitaa keenyaa gaafa nu rukute mirga keenya yoo daballeef itti naannechineef nuti nama dhuunfati waan ta'eef kabaja argachuu dandeenya. Waaqayyo irraa kabaja ittiin arganna jechuudha. Kuni nama dhuunfatiif kan dubbatame malee amantiidhaaf kan dubbatame mana kiristaanaatiif kan dubbatame miti jechuudha. Amantii balleessuudhaaf gaafa ka'u biyyattii balleessuudhaaf gaafa ka'u isa ofirraa dhorkuun dirqamadha jechuudha. Kanan taane taanan immaa erga akkas hin taane immaa gaafa biyya balleessuudhaaf faashist biyya keessa dhufu abbootiin keenya taabota dursiifatanii kadhannaa sirna qulqulleessaa geggeessanii fooniif dhiiga Waaqayyoo fudhatanii maqaa Maariyaamii qabataniitoo maaliif ba'aniitoo gaafa sana maaliif ofirraa dhorkuudhaaf ba'an maaliif ciisaniitoo akka keenyaa kanatti maaliif hin eegne? Kanaafuu nuti warra nama naannarra mana citaa abiddi laboobni itti dabalameetoo abiddi itti boba'u nu immoo warra keessa rafe fakkaannaa jechuudha. Kanaafuu yeroo kanatti mana kiristaanaa eeguudhaaf cimneetoo dhaabbachuu qabna malee caqasa akkasii caqasa dhabsiisaa caqasa mana kiristaanaa duubatti hambisuu qabanneetoo mana kiristaanaa abbootiin keenya dhiigan abbootiin keenya lafee isaaniitti cabsanii dhiiga isaaniitti dhangalaasanii nu harka geessisan kana gubsiisuu akkasumallee diigsisuu balleessisuu hin qabnu. Nuti kiristaanonni wal gurmoofnee akkuma warri kaan mana kiristaanaa balleessuudhaaf gurmaan wal gurmoofnee wal eeguutii qabna jechuudha. Manni kiristaanaa akkoo kan dadhabdee hufni ishee
duubatti kan hafe maalidhaan jennee ta'u yaa laallu ikoonoomii irra yoo laalle manni kiristaanonni ikoonoomii keessa hin jiran jechuudha. Maaliifuu kiristaanonni akka isaan hin hojjenne ta'eera jechuudha. Maaliifuu akka isaan hin naganne, akka isaan galii hin arganne ta'eera jechuudha. Galiidhaan kiristaanonni xixiqqoodha jechuudha. Warreen kun galii qabataniiru jechuudha. Aangoodhaan kiristaanonni nuyi manfasaawota warra hafuuraawota waan ta'eef jedheetoo naxaluma qofa uffateetoo akka taa'u barumsa barateetoo bakka aangoo sana akka hin teenye ati hafuuraawaadha. Amantii fi poolitikaa waliin qabatu. Amantii fi poolitikaa waliin qabatu. Garuu ammoo amantii fi wanti waliin qabatu jechuudhaan kiristaanonni akka aangoo irraa fagaatan ta'ee kiristaanonni dhumaa ajjeefamaa, rukutamaa, dhiigni isaanii dhangala'aati jira jechuudha. Namni kamiyyuu dhuunfaa isaatiin kiristaanas ta'ee amantaa biraas ta'ee dhuunfaa isaatiin akkuma bakka aangoo qabateetoo taa'u sana kiristaannis akka dhalata biyya kana keessatti aangoo qabateetoo taa'uun barbaachisa. Isarraayis of fageechuun ani hafuurawaadha jenneetoo naxalaa qofa uffanneetoo akka deemnu ta'uun mana kiristaanaa keenya dararsiisuun hin barbaachisu jechuudha. Kanaafuu sanarraayis fagaachuun keenya mana kiristaanaati irratti qormaata hedduu uumetii jira jechuudha. Inni hittaanu immoo manni kiristaanaa barsiisota ishee wallaaluun ishee amma barsiisota keenya iyyuu hin beeknu. Namoonnis barumsa mana kiristaanaa namoonni amma mi'aa buddeenii malee mi'aa dhadhamaniitoo mi'aa buddeenii malee mi'aa nyaata biyya lafaa malee mi'aa wangeelaa dhandhamaniitoo adda baafachuu hin dandeenye jechuudha. Kan dubbate hunduyyuu barsiisaa bara itti ta'edha jechuudha. Barri keessa jirru kun jechuudha. Yaalaantaneelee jedheetoo kan dubbate hunduyyuu faarfataa bara itti ta'edha jechuudha yeroon kun jechuudha. Kanaafuu kiristaanonni eenyuun dhaga'uu akka qaban adda baafachuuti qabu jechuudha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nu barsiisee jira. Wangeela Maatewos boqonnaa 17 lakkoofsa 5 irratti Waaqni abbaa urriirra taa'ee zuntuu utu waldee za'a fakkir walottuu sim'ewwo mucaan koo inni ani jaaladhu isa kanadha isa dhaggeeffadhaa wayiin isa dhagaa jedheeti dubbatee jechuudha. Akkasumallee nabiyya yaanas lakimu እግዚአብሔር ማዊክሙ ወሎቱ ስምዕዎ waaqayyoon raaji'aa akka koo isiniif kaasa isa dhaggeeffadhaa namni isan dhaggeeffanne immoo uumama keessaa yookaan immoo lubbuuwwan warra biraa keessaa adda fu'amtee akka baddu hojii duuka bu'ootaa boqonnaa 3 lakkoofsa 23 irratti ibsamee jira jechuudha. Yeroodhaaf Iyyaasuudhaaf haa dubbatamu malee xumurri isaa immoo Yesuus Kiristoosiif kan dubbatamedha jechuudha. Haati keenya dubroo Maariyaamis maal jettee mucaan koo inni wanta inni isiniin jedhu raawwadhaa jettee jechuudha. Wanta Yesuus Kiristoos jedhuun raawwachuu akka qaban wangeela Yohaannis boqonnaa 2 lakkoofsa 5 irrattis ibsamee jira jechuudha. Kanaafuu kiristaanonni eenyuun dhaga'uu qabu gaafa jennee hubannu Kiristoosin dhaga'uu qabu. Akkasumallee warreen Kiristoosiin isaan teessise abbootii isaanii dhaga'uun barbaachisaadha. Gaafa maal jedhaniin abbootii keenya kan dhageenyu gaafa daandii gaarii nutti argisiisan qofadha. Abbootii keenya kan dhageenyu jechuudha. Abbootiin namni hundiyyuu yookaan immoo abbootiin hundiyyuu tokko ta'aniitoo gara cubbuutitti hin deemne yookaan immoo mana kiristaanaatti itti balleessutti hin deemne. Qamadii keessaan kirdaanni tokko akkuma hin dhabamne baaqelaan baay'een bakka tokkotti affeellamee isa keessaa kan hin bilchaanne akkuma jiraatu abbootiinis abbootiin keenya mana kiristaanaatiif halkanii guyyaa kan boo'an halkanii guyyaa gara waaqayyootti kan boo'an ni jiru jechuudha. Akkasuma immoo manni kiristaanaa gaafa gubattis kan ittiin dhaga'amne. Manni kiristaanaa gaafa boochu kan ittiin dhaga'amne. Manni kiristaanaa gaafa wawwaattu mana kiristaanaa kan ittiin dhaga'amne. Sagaleen mana kiristaanaa kan ittiin dhaga'amne gurra isaanii qabatanii otuu dhaga'anuu akka hin dhageenyetti otuu laalanuu akka hin arginetti warri deemanis immoo jiru jechuudha. Waaqayyoon laphee isaaniif haa laatu. Kanaafuu nuti warra akkasiitiif laphee isaaniif haa laatu jennee warra hojjechuudhaaf kaan isaan faana baaneetoo mana kiristaanaa keenya ari'atamurraa qormaatarraa baraaruun barbaachisaadha. Manni kiristaanaa qoramuu kan calqabde samiirraayi akkasumallee kan dhalatte fannoorraa waan ta'eef fannoo baachuun dirqama isheetidha jechuudha. Kanaafuu kama warq fatanoo mula samaayitaat warqeen ta'uusaa kan beekamu yoo ibiddaan gubate malee ibiddi yoo isa hin tuqne warqeen ta'uusaa hin beekamu jechuudha. Kiristaanummaan keenyas kan mi'aawu qormaatanidha jechuudha. Qormaata immoo akkasittiin mi'aawa jennee immoo
qormaata ofii keenyaa rafnee nutti dhufu isa ofirratti eeguun barbaachisaa miti jechuudha. Qormaata kara cubbuu keenyaan nutti dhufee baraaruun barbaachisaadha. Egaa barsiisaa keenya sagalee jireenyaa bara baraan nu haa dhageessisu. Sagantaa keenya xumuraa jirra. Sagantaan kun sagantaa boruu meedaa kutaa afaan Oromootiin dabraa jirudha. Sagantaa keenya oduun xumurree amma gaafii miseensa yookaan immoo hordoftoota sagantaa kanarraa kaastan yoo jiraate karaa keessan deebisnee abbootiin keenya deebii itti deebisanii xumurraa jechuudha. Haga amma gaafii gaafatame keessattuu kan xumuraati irratti manni kiristaanaa maaliif qoramti kan jedhu kan alaatis kan keessatti nu kaasanii jedhanii kan keessaa maaliin qoramti kan jedhu sirriitti qabadhaadha. Namni as keessaa kitaaba barreessuu danda'e yoo jiraate barumsa ammaa kanaan gaafiif deebii ammaa kanaan kitaaba guddaa barreessuu ni danda'ama. Amma karaa gaafii keessanitti deebinaa. Gaafiin hoo jiraate gaafii achi kaasuu hin dandeenya jechaadha. Toleegaa galatooma. Gaafiin kiyya maalidha yoo jenne fakkeenyaaf barumsa mana kiristaanaa ortodoksii keenya keessatti yeroo baay'ee kan barsiifamu keessaayyuu dhufaatii gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isa lammaffaadha wal qabatee manni kiristaanaa wantoonni baay'een yeroo darbanis addunyaan yeroo darbus hundumti isaa yeroo darbu manni kiristaanaa garuu gara samiitti ol fudhatamti yaanni jedhu jira jechuudha. Yeroo baay'ee barsiifata mana kiristaanaa keenya keessatti meebi ol fudhatamti kan jedhu kuni bifa kamiin yeroo tokko barumsi walitti bu'aa fakkaatu wayii jira. Ol fudhatamti kan jedhu akkuma arginu kana akkuma ija fooniitiin arginu gara samiitti iddoon qulqullummaa ol fudhatamti yaanni jedhu wayiis jira. Ol fudhatamti kan jedhu immoo yaadaan barsiifata isheetiin kan lafarra jirtu kanaan ol fudhatamti kan jedhu jira sila ta'eef isa kanarratti lammaffaa dhufuu gooftaa Yesuus Kiristoos irratti gara samiitti ol fudhatamti yaanni jedhu sun akkamittiin ibsama kan jedhudha galatooma. Gaafiin koo ka jalqabaa bara durii abbootii fakkeenya nuu ta'an keessumaa duukaa buutoo fu'annee ilaalle namoota muraasa ta'anii addunyaa kana waliin ga'anii jiru. Rakkoon illee amma kana heddumanne fakkeenyaaf yeroo daaqonii Isxifaanos gidirra ga'ee xiiqii keessa galuutiin manni amantaa ni baay'attee jira. Akkaatuma kanaatiin hundi isaanii xiiqii keessa galuutiin rakkoo jiru hunda furaa deemanii yeroo har'aa yoggaa laallu immoo akkuma barsoonni keenya duunuu kaastanii tajaajiloonni hedduun otoo jiranii hedduun isaaniitiin immoo rakkoon furamaan deemne itti baay'ate malee jechuudha. Yeroo sana garuu muraasa ta'anii addunyaa kana ashaboo ta'anii mi'eessanii fakkeenya ta'anii inni kun maa inni bu'uurri isaa kan jedhu gaafachuun barbaade tokkoffaa irratti. Lammaffaa immoo rakkoowwanis amalawwan jiranis tokko tokkoon tarreeffamanii jiru. Rakkoowwan jiran keessatti garuu rakkoon afaanii hin eeramne akka fakkeenyaatti. Akka sagantaa boruu meedaa kana afaan Oromootti akka darbu afaan rakkoo madda rakkoo ta'uu hin danda'u. Adaamaa keessatti torbeewwan jiran guyyoonni jiran hundi kun dabriin jiran afaan sagantaan mataa isaanii qabu. Barsoota muuxannoo qaban ciccimoo ufaniin babarsiisu. Ishee fagoo jirtu mana amantaa kan yaadatu garuu muraasa. Rakkoo afaanillee ta'uu qabdu, rakkoo faasiliitiillee ta'uu qabdu jechuudha. Isa kanaafi inni kun akkamitti wal simatee rakkoon kun furamaa deema isa jedhuu fi umarratti immoo rakkoowwan ka'anii jiru, maddi rakkoowwan ka'ee jira. Furmaan isaa maal ta'uu qaba? Gara fuuldaatti maal gochuu qabna? Akkamitti furmaata bu'uura irratti xiyyeeffannee maal otoo hojjenneeti furmaata arganna seyyuu otoo ibsi dabalataa kennan tola galatooma. Manni kiristaana keenya abbaan warraa tokko haadha manaa isaa gaafa fuudhe harkatti qalabatii godhataa ishee hin baafattu jechuudha. Akkuma san immoo manni kiristaana keenyallee fannoo qabdi. Fannoo kana hangattu kan jedhu jira. Mee kaayyoon fannoo kanaa maalidha? Yeroo baay'ee namoonni alarraa akkuma argitan fannumti kunu maaluma isinii godha mormatti kan baattanii nuun jedhanii caqasaa wajjin ibsa gaa osoo naa kennitanii yeroo baay'ee naxalaa illee nu gaafatanii naxalaa jechuun maal ibsaa? Maaliif immoo
yeroo baay'ee uffannee mana amantaa deemnudha. Inni biraa immoo balbala mana amantaa kanarra baranne irratti kanan dhaggeeffadhe jechuudha. Balbala mana amantaa gaafa seennu isa tokkicha qofa dhunganneen dhiisnu gara lacheenuu ni dhungatama. Inni sun yoo maal agarsiisuu fi kan biraa gaafin inni xaanee asirratti yeroo amaloota mana kiristaanaa duratti dhaggeeffanne duuka bu'eettidha jenneerra. Duuka bu'eetti jechuun immoo yeroo baay'ee abbootii duukaa irraa kan bu'amee dhufeedha. Fakkeenyaaf Kiristoosis warroota duuka bu'oota irraa fudhatee barsiise kan jedhamu waan dhaggeeffadheen si'a. Duuka bu'eetti yoo jechuun maaliif duuka buuteedha yookiin immoo isheen akkamitti of danda'uu dadhabdee kan xiqqoo ibsanaaf hin taane. Gaafiin koo manni kiristaanaa karaa ittiin kufaa jirtu keessaa tokkoon dadhabbina tajaajilamtoota mana kiristaanaa keenyatti jedheetii yaada. Isa kanaaf immoo rakkoo guddaa kan ta'aa jiru teknoolojii kana jedheetii yaada. Innis karaa tiktookii fi sooshaal miidiyaa kanaan namoonni baay'een yeroo isaan gufatan ni argina. Kanaan wal qabatee immoo manni amantaa keenyaa isa kanarratti xiyyeeffannaadhaan barsiisaa jirti yookaan immoo haalota namoonni itti fayyadaman san barsiisaa hin jiranii. Kanaafuu dadhabbina guddaadha jedheetii yaada. Maaliif hundi keenya dhaga'uu yookaan barachuu qofa osoo hin taane gochatti deebisuuf onnee kiristaanummaa san nu barbaachisa waan ta'eef onnee duuka bu'ootaa fi wareegamtoota san nu barbaachisa waan ta'eef inni kun immoo kan itti argamu mana amantaatti deddeebi'uu fi laphee qulqulluudhaan deebi'uudha. Laphee qulqulluu kana immoo karaan inni gufachiisu yeroo ammaa teknoolojii ta'ee mul'atee jira. Oomishoota addunyaarraa fayyadamnuu fi akkasuma immoo teknoolojiitti haala itti fayyadamnu sun effektii qabaa waan ta'eef isa kanarratti manni amantaa keenya haala kamiin gorsitii yeroo abbootiin tiktookii minamina fayyadamaa fooloo godhaa minaamin jedhamu nan dhagaa jechuun asirratti haala kamiin fayyadamuu qabna haala san nu barsiisuu qabdanii kan jedhu yaadni kanuma galatooma. Egaa gaaffiiwwan mana keessaa ka'an gara tokkotti finneetti abbootiin keenya akka deebii itti kennan goona. Yoo gara tokkotti finnu gaaffiiwwan ka'an gaaffii 4 qofa ta'anii gaaffii 4 kana lamaaniif kenninee dafnee xumurra sa'aatii dheeraa fudhannee jirra waan ta'eef gaaffiin tokkoffaa irratti ka'e yeroo baay'ee gaafa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo lammaffaaf karaa addunyaa dhufu manni kiristaanaa wal fudhatamti jedhamaa jira. Barnootni kun akkamiin ibsamaa kan jedhu tajaajila yookaan immoo barumsa arra kenname gaaffii deebii arra kenname wajjin wal qabsiisanii akka nu deebisaniif barsiisaa Tarminoosiif kennina. Gaaffii lammaffaa tajaajilaan baay'een yeroo ammaa ni jira. Namoonni karaa tajaajila kanaan karaa kiristaanummaatti dhufan garuu hin jiranii. Duraan namni tokko yoo wareegamummaa fudhate nama baay'ee fidee dhufa. Durattis kaasanii jiranii nama baay'ee biqila sababa saniin kan jedhudha. Amma garuu namni baay'een ni tajaajila. Namni tajaajila saniin karaa mana kiristaanaa dhufaa jiru garuu hin jiru. Kun akkamitti ilaalama kan jedhu immoo barsiisaa Dassaalany waan nu deebisaniif karaa barsiisaa Tarminoos deebinaa jechuudha. Gaaffii gaafa gaafannu gaaffiin amma gaafanneetoo nuuf deebi'u jira. Gaaffiin jireenya keenya keessatti turtiidhaan nuuf deebi'u jiraachuu danda'a. Deebi'ee immoo gaaffiin gaafa duune nuu deebi'u jiraachuu danda'a jechuudha. Nagaa malaata. Gaaffiin haala sadiin deebi'uu danda'a. Tokkoffaan gaaffiin amma battalumatti nuuf deebi'u jiraachuu danda'a jechuudha. Kuni maalidhaa? Gaaffii dubbisarraan ka'e yookaan immoo asumatti barsiisan dubbatee isinis dhageessanii kan isiniif galu kan hubattanii jechuudha. Inni lammaffaa immoo jireenya keenya keessatti gaaffiin nuuf deebi'u jiraachuu danda'a jechuudha. Inni sadaffaa erga duuneen booddee gaaffiin nuuf deebi'u jiraachuu danda'a jechuudha. Jireenya keenya keessatti gaafa jennu daa'imti xiqqoon takka gaafa dura dhalattu akka abiddi nama gubuun beektu jechuudha. Buddeen akkuma yookaan immoo nyaata afaan keessa godhattutti ibiddichas fuuteetoo afaan keessa godhachuudhaaf yaalti jechuudha.
Maaliifuu akka nama gubuun beektu waan ta'eef. Erga guddatteen booddee dhawaata gaafa guddachaa too deemtu abidda akka nama gubu. Waan tokko akka yoo balleessite waaqni warri akka loluun hin beektiin hubattii sanarraa of eegde jechuudha. Kana maal keessa kan fiddedha jechuudha beekumsi sana? Maal keessa kan fiddedha? Jireenya keessa yookaan immoo guddina keessa kan fiddedha jechuudha. Kanaafuu gaaffii hafuuraatis gaaffiin jireenya keessan nuuf deebi'u jiraachuu danda'a jechuudha. Maaliifuu gaaffiin dubbisneetoo hubachuu hin dandeenye, gaaffiin barsiisotas gaafanneetoo hubachuu hin dandeenye, gaaffiin kiristaanummaadhaan gaafa jiraannu jireenya keenya keessatti hafuurri qulqulluun nuuf ibsu beeknu jiraachuu danda'a jechuudha. Kana hubachuun barbaachisaadha. Gaaffiin gaafa duune nuuf deebi'u immoo maalidha? Fakkeenyaaf namni tokko samiin isheen hin darbine suni maal fakkaatti gaafa jedheetoo gaaffii sin gaafate hojii gara isheetti si galchu hojjedhu too du'iitoo maal godhiidha? Argiidha mitire? Maal akka isheen fakkaattu? Bal'in ishee akkam akka ta'e? Achi keessa maal akka jiru? Du'eetoo arguu qaba jechuudha. Yookaan du'eet argaa jechuudha. Gaafa duune kan mul'atu kan arginu kan kitaabarraa dubbisne immoo kan hubannu jiraachuu danda'a jechuudha. Namni tokko gaafa gaaffii gaafatu samii isheen darbine sana nuun jettu samiin isheen darbine sana keessa garuu buddeen nyaatamuu, coobni muramuu, daadhiin dhugamuu ni jiraayii jedheetoo gaafa barsiisaa tokko gaafatu maal jedhaniini? Maal inni kan akkasii jedhan achittis deemee mana fincaanii nu qofforsiisuu fi jedhan deemanii jedhanii deebisa. Achittis deemee mana fincaanii. Kanaafuu gaafa duune kan nuuf deebi'u jiraachuu danda'a. Waa'ee ol fudhatamuu mana kiristaanaatiidha kanan ani gaafadhe. Ka'umsa kanaaf immoo tokkoffaa Tasalonqee boqonnaa 4 lakkoofsa 17 irratti akkas jedha. Nitmassax badammanaa kama nitqabbal loola Kiristoos. Kiristoosiin fudhachuudhaaf nuti duumechaan yookaan immoo urriidhaan kara samiitti ol fudhatamnaa jedheetoo qulqulluun Phaawulos ergaa isaa tokkoffaa gara Tasalonqee boqonnaa 4 lakkoofsa 17 irratti ibseeti jira jechuudha. Kanaaf manni kiristaanaa ol fudhatamti gaafa jedhamu gamoo madaalalamii kanatu urriirra taa'eetoo kara samiitti ol ba'a miti. Kara samiitti ol fudhatamti gaafa jenneetoo inta bamidri sirawihaa wabasamaay a'itsuuqihaa. Manni kiristaanaa yaada isheetiin tamasxoodhaan lafarra otoo jirtuu kara samiititti maal taati ol fudhatamti. Lafa kanarra otoo jirtuu lafa samii isaa sana yaaddii jechuudha. Kabaja biyya lafaa kana dhiistee kabaja isa samii sana yaaddi. Yaada isheetiin ol fudhatamti jechuudha malee gamootu kara samiitti ol ba'a jechuu moti jechuudha. Inni ittaanu immoo kiristaanummaan keenya nutiin akkuma qulqulluun Phaawulos ergaa Qorontos tokkoffaa boqonnaa 15 lakkoofsa 50 irratti 51 hanga 54tti dubbisuu dandeenya. Waa'ee du'aa ka'uut nutti himaa jechuudha. Baqadaamaa ጊዜ dursaa ergamoonni gaafa malakataa sana dhageessisan yitgaabbu'u ጸበለ አዕጽምት ሀበሃለው ርዕስ bakka sammuu mataan jirutti lafeen caccabe sun hundiyyuu walitti qabamaadha. Wabakaala ayni faaxaqarn yikawwin barna fitsuma yeroo lammaffaa gaafa ergamoonni sagalee malakataa sana dhageessisan namni foon kan uffate reeffa guyyaa ta'aa jedha. Wabasaalsaayni faaxaqarn yitnassu'u muwutaan kama qixbata ayni yeroo sadaffaadhaaf ergamoonni sagalee malakataa sana gaafa dhageessisan namni akka nama irriibaa ka'uutti sakandiif daqiiqaaf sakandiin otoo lakkaawamaniif boolla sana keessaa ka'eetoo waaqa isaa fudhachuudhaaf waaqa isaatiin wal arguudhaaf kara samiitti ol ba'aa jedha. Kanaafuu ol fudhatamuu mana kiristaanaa gaafa jennu yaadan gara samiitti ol fudhatamuu isheetiif akkasumallee qaaman immoo namni du'eetoo kan hin hafne foonni dhiiga waaqayyoo kan fudhate sanyii hin banne Yesuus Kiristoos irraa kan dhalate kara samiititti kan ol ba'u mana kiristaanaa ishee samiirra jirtu sana keessattis kan galateeffatu ta'uusaa kan ibsudha jechuudha. Barsiisan duratti kaasanii jiru. Taaboonni samiirratti ni jira. Kadhannaan tajaajilli hafuuraa galanni samiirratti ni jira. Manni kiristaanaa samiirratti ni jirti jedheetoo dubbatee jira jechuudha. Manni kiristaanaa samiirraa suni asii kan baanu nuti
tokkummaa duratti akkuma kaasitti tokkummaa ergamootatti jira, tokkummaa namootatti jira. Kan lafarra jirtu kun kan qabsuurarra jirtudha. Kan lafarra hin jirre immoo kan samiirra jirtu qabsuura ishee kan xumurattedha. Nuti warri lafarra jirru kunis qabsuura keenya xumurannee lafarraa kaanee warra qabsuura xumuratanii samiirra jiran sanatti ni dabalamnaa, ol fudhatamnaa jechuudha malee gamoon gara samiititti ol ba'a jechuu motii jechuudha. Sini galeera ifa dhalaata. Tole galatoomaa sa'aatiin keenyallee deemaa jira. Amma gaafii kara barsiisaa Dassaalenyiif dhiyeessinu asumaan kaasnaa. Tokkoffaa irratti tajaajilaan amma yeroo ammaa kana jiru baay'eedha. Maaliif garuu warri tajaajilamaan yookaan immoo kiristaanonni xiqqaatan kan jiru kan wajjin kan wal nu deebisan sooshaal miidiyaan akkamitti barsiisaa jirra kan jennuu fi sirna mana kiristaanaa obboleessi keenya gaafatee qubee naxalaa mana kiristaanaa dhungatanii galuu wajji wal qabatee deeqaa muraasa keessatti nu kaasanii deeqaa walumaa galatti qabnu deeqaa 10 qofaa deeqaa 10 keessatti waan xumurruuf kara barsiisaa keenyaa deemnetti isaan nu gulaalanii jechuudha. Galatooma egaa wantoota amma ka'anii fi gabaabinaan yeroo kaasnutti silas waa muraasa kakkaasnee turreerra. Tajaajilaan baay'eedha garuu rakkinni darbees immoo tajaajilli keenya amma baay'ina tajaajilaa kana baay'achaa hin jiru, bal'achaa hin jiru kan jedhu hin kaasna. Dur yeroo kaasnutti waa'ee tajaajilaa gooftaan keenya uumaan keenya Yesuus Kiristoos akkuma inni barattoota isaa filatee tajaajilaaf addunyaa kanarratti yeroo isaan gaggeessutti ergutti tajaajilli kun yeroo sanaati kaasee babal'achuu jalqabeera. Yeroo tajaajilaaf ka'an sanatti wanti isaan qabatan suni tajaajila isaaniitiif baay'inni isaanii daangaa otoo hin ta'in tajaajila isaaniitiin bal'ina firii yookiin immoo bu'aan isaanii baay'ee akka ta'u hiikoo rakkin isaanii baay'ee akka ta'u isaaniin taasiseera. Kunis maalidha yeroo jennu duuka bu'oonni Kiristoos tajaajilaaf jalqabadha jennee yeroo kaasnutti inni jalqabaa kaayyoodhaanidha kan isaan tajaajilaa turan. Sila barsiisaan keenya dubbataniiru. Namoota kaayyoodhaan tajaajilan, namoota kaayyoodhaan deddeebi'an, namoota kaayyoodhaanii tajaajila kana maaliif hin tajaajila? Maaliif hin dhaabbadha? Maaliif hin ergame? Isa jedhu sana namoota hin beekne irraati kan ka'e rakkoon adda addaa nutti dhufeera. Tajaajiltoota baay'ee haa qabaannu malee meeqan isaaniitti kaayyoodhaan deddeebi'a, kaayyoodhaan tajaajila inni waa biraadha. Waa biraadha. Duuka bu'oonni Kiristoos garuu isaa wajjiniin maaliif akka bu'an waan beekaniif hanga xumuraatti akka hanga du'aattidha isaa wajjiniin kan isaan bu'an. Lammaffaa tajaajila isaanii keessatti yaada tokkoo fi laphee tokko turanii jedha. Hojii duuka bu'ootaa boqonnaa tokkoo fi boqonnaa lama irratti dubbisaa. Warri sassaabamanii jiranis warri tajaajilaa turanis yaada tokkoo fi laphee tokko qabu turanii jedha. Har'a tajaajila keenya keessatti laphee tokko qabna, yaada tokko qabna yeroo jedhu gaaffii guddaa nu gidduutti kaasa. Yeroo laphee tokko, yeroo yaada tokko qabannee tajaajillutti rakkina keenya hangama baay'atu iyyuu malee akkuma abbooliin keenya mari'atanii malee maraatanii biyyan bushan akkuma jedhamu mareedhaan ilaameedhaan rakkoo baay'ee hiikuun hin danda'ama ture. Kanaaf laphee tokko ta'uu dhiisuun keenya inni guddaan rakkoon nutti ta'ee rakkinni keenya nu caalaa baay'atee argameera. Inni sadaffaan hafuura qulqulluutiin tajaajilaa turan. Yerusaalemitti hafuura qulqulluu hanga argattanitti turaa jedhamanii sana qabatanii tajaajilaaf ka'aniiru. Har'a garuu tajaajilli qarshiin tajaajilaaf hin gargaara, babal'ina wangeelaatiif hin gargaara, babal'ina tajaajilaatiif rakkoo hiikuutiif qarshiin gargaarsa guddaa qaba. Kana beenna hundumti keenya iyyuu. Amma garuu yeroo ilaallutti galagalshii ta'eera. Namni qarshiidhaaf tajaajila. Namni addunyaa kanaaf tajaajila. Namni qabeenya biyya lafaatiif tajaajila. Namni faayidaa biyya lafaatiif tajaajila. Sila barsiisaan keenya dubbataniiru. Namoonni tajaajiltoonni eessatti baay'ataniiru yeroo jennu bakka faayidaan jirutti baay'ataniiru. Kara jige, kara cite, kara jigaa jiru, kara gubachaa jiru, kara citaa jiru kan dhaabbachaa jiru tokkollee hin arginu. Magaalaa guguddaa keessatti lallabdoonni 15, 16, 20 kan ta'anii dabrii tokko irratti arganna. Baadiyyaa yeroo irrattanii lallabaan tokko mana kiristaanaa 20-30 qobaasaa yeroo inni tajaajilu argina. Kanaaf tajaajilli kun hafuura waaqayyootiin kan itti gaggeeffamne tajaajillu waan hin taaneef rakkoon keenya baay'ee ta'ee mul'ateera.
Hafuura qulqulluutiin tajaajilaa hin jirru. Yeroo uffata keenya baasnu tajaajilaa ta'uun keenya yerootti badu. Yeroo hundumaatti nu wajjin kan hin jiraanne ta'uunsaa kun rakkoo guddaa nutti fideera. Inni kaan isaan gatii isaanii beekaniiti kan isaan tajaajilaa turan. Maal jedhani? Yaa Gooftaa, nuti hundumaa dhiisnee si wajjin hin buune gatiin keenya maalidha jedhanii isa gaafatan. Inni gatii isa samiirraatti hime. Addunyaa kanarratti waan tokko hin argattani. Samiirratti garuu tokko miti harka 100 argattu jedhee isaanitti himeera. Kennaansa gonkuma akka ta'e itti agarsiisuudhaaf jecha sana yaadanii tola isaanitti laatame sana tola tajaajilaniiru. Bara kana keessattis immoo waan kana hin argina hin jiru. Gatii yaadanii, kaffaltii yaadanii, karooratti kenname, kaayyootti kenname, imaanaatti kenname yaadanii tajaajiluun hin jiru waan ta'eef rakkoon keenya baay'ateera, hiikamuus hin dandeenye. Kanaaf kan kana fakkaatan kaasuun hin danda'ama. Gama kaaniin dhimma tajaajilaa qooqaanis kamiinis yoo ilaallu kanaa wajjiniin wal qabatee namoonni jiru tajaajiluu kan barbaadu hin jiru. Dhiisaa isa kaan yeroo baay'ee gara tajaajiltootaatti, gara lubootaatti, gara barsiisotaatti quba qabna. Nuti warri teenyee barannu dhaabannee barsiisuu yoo dadhabne maqdasii gallee yookiin immoo barannee barsiisuudhaaf ammam fedha qabna. Barannee dubbisnee kitaabolee jiran kana hiiknee tajaajilaaf akka oolutti gochuudhaaf ammam dhibbanna. Ammam keessi keenya gubataadha. Yaadanna miti qulqulloota salgan Awurooppaatii dhufan. Qooqa keenya barataniiti kitaabolee baay'ee hiikanii kawaala adda addaa dhaabanii tajaajila arra nuti itti tajaajilamaa jirru kan nu dhaaban. Arra nuti garuu qooquma beeknuun illee waan biraatoo nu barbaachisiin barannee dhageenyee of guddisnee hiikuudhaaf illee qophaa'aa miti. Gara isa tajaajilutti duwwaa quba qabuu miti. Kitaaba barreessuu dandeenya, hiikoo adda addaa raawwachuu dandeenya, gargaarsa baay'ee hojjechuu dandeenya, ergama adda addaa fudhannee hojii manaa keenya hojjechuu dandeenya. Gama kaaniin dhimma miidiyaalee hawaasummaa wajjiniin wal qabatee kan jiru yeroo ammaa kana keessatti warri shakkitoonni maal jechaa jiru? Sinodoosiin isaa kiiloo 4 jiru. Amma kanallee san sodaannu amma sinodoosiin kan nu rakkise isas miidiyaa hawaasummaarra jiruti nu rakkiseera jedhaniiti kan isaan kaasaa jiran. Maa jechuudha? Namoonni sirriitti tajaajilanii ergama guddaa qabatanii kaayyoodhaan sirriitti kan tajaajilan jiru. Gama kaaniin immoo kan itti qaanufnu waan baay'ee jira. Abbooliin ahaduu jecha salfii ka'aa kan yeroo isaan itti agarsiisan argaa jirra. Kun bara saalfii bara safuun keessa darbameerra geenyeerra. Miidiyaa hawaasummaa fayyadamuun dirqamadha. Maal jedhaniiru barsiisaan keenya sila tajaajiltoonni keenyas tajaajilli keenyas yeroo isaa kan ilaallate, bara isaa kan ilaallate, bara isaa kan madaale miti nuun jedhaniiru. Amantaa akka abboolii keenyatti qabachuu qabna. Tajaajila keenya, adeemsa keenya garuu akka baraatti hayyoomsuun yookiin immoo haaromsuun yookiin guddisuun nurraati barbaachisaadha. Kanaan ala garuu waan hundumaa fuudhanii miidiyaatti baasuun immoo ulfaataadha. Barsiisaan keenya mana barumsaa keessatti yookiin immoo gubaa'ee beetisa jennu jechuudha keessa darbaniiru. Isaan illee gaaffiif deebii keessatti kaasuu mana barumsaa sana keessatti kaasuudhaaf jechoota sodaatamu har'a miidiyaa hawaasummaatti qabannee ba'aa jirra. Eeyootu bata, eeyootu beeka kun daangaa qabaachuu qaba. Wantoonni ka'an, wantoonni dubbatamuu qaban, wantoonni barreeffamuu qaban, wantoonni fuuldura namaatti ba'anii himamuu qaban ilaalamuuf madaalamuun dirqamadha. Kanaan achi garuu waan hin taaneef akkuma fayyadamnu miidiyaa hawaasummaa sirriitti fayyadamnee ergaa sagalee Waaqayyoo ittiin dabarsuun nurraati kan barbaachisu akka ta'e beekuun barbaachisaadha. Kanaan ala garuu egaa fannoo irratti hundoofneerra qabannee deemna kan jennu fannoo irratti hundeeffamneerra fannoo irraan fayyineerra fannoo irratti dhiifama araara nageenya kennaa baay'ee irratti arganneerra qabannee deemna. Kun immoo mallattoo keenyadha. Kanaaf akka kanatti fannoo irrattidha manni kiristaana keenyallee guyyaa jimaataa kan isheen hundeeffamte. Maqaa mana kiristaanaatiin nuti maqaa Kiristoosiin kiristaana jedhamneerra. Miseensa mana kiristaanaa taanee isheen fannoo irratti hundeeffamte nuti mallattoon keenya ba'aan keenya
yookiin immoo kaayyoon keenya, ilaalchi keenya, iji keenya yeroo hundumaa fannoo irratti ta'uu akka qabu nutti agarsiisa. Kanaaf kan kana fakkaatan jennee kaasuu dandeenya gabaabinaan yeroo wajjiniin. Galatoomaa. Tole, sagantaa keenya ni xumurraa. Gaafii xumuraa kanarratti daqiiqaa 2 fayyadamanii barsiisaa Tarbinoos achumaanis dhaamsa akka nu dabarsi daqiiqaa 2 qofa kennee fi gaafiif deebii keenya ni xumurraa jechuudha. Egaa baay'ina amantootatirra caalaa baay'inni tajaajiltootaa baay'ee baay'achaa jira. Gaafa tajaajiltoonni baay'atan amantootatu baay'achuu deema tureyyuu garuu ammoo baay'inni tajaajiltootaa dabalaa baay'inni amantootaa ammoo irrachaatti jira jechuudha. Kuni kan ta'eef maaliifi akkaataa nuti itti tajaajila laalnu fi akkaataa nuti tajaajilicha fudhannutus gargar ta'eera jechuudha. Kana jechuun maal jechuu kootidha? Tajaajilli jechuun maayikii qabatanii too bakka sagantaan qophaa'etti qofa dubbachuu moti. Nutis leenjii fudhachuudhaaf kan dhageenye barreeffannee qayyabannee dhalootaaf dabarsuudhaaf onnee hin qabnu, yaada hin qabnu. Barsiisaa dhufe uffata inni uffata, akkaataa haala uffannaa isaa, akkaataa inni itti sagalee baasee too dubbatu, abeet sagalee isaa jennee too isa dinqisiifachuudhaaf hooy hooy jennee walitti iyyinee galuudhaaf yoo ta'e malee waan tokko qabannee hubannee sana barreeffannee dhalootaaf dabarsuudhaaf abdii tokkoyyuu kaka'umsa tokkoyyuu hin qabnu jechuudha. Barsiisonni qofni gaafa lallabani barumsi barsiisonni waltajjii irratti barsiisan suni balbala bataskaanaa faana nu faana hin ba'u jechuudha. Maaliifuu nutis barreeffachuun beeknu, leenji'uun barbaannu, sa'aatii dheeraa teenyetoo barachuun barbaannu kuni rakkoo ta'eera. Barsiisonni keenyas wanta ofii isaaniitii yaadan malee wanta nuti yaadne nu barsiisanii jechuudha. Maaliifuu akkaataa ofii isaaniitii yaadanitti namni tokko nama huccuu namaaf hodhisiisuudhaaf ofii isaati irratti meetira lakkaasisee yoo hodhisiise kara namicha sanaaf gaafa laatee itti kennu namicha sana fira gaafa dhufu itti dhiphachuu danda'a, itti ballachuu danda'a, itti dheerachuu danda'a. Akkana jechuudha. Barsiisan tokkos sammuu isaati irratti waan tokko ijaaree yoo fideetoo nutti kenne yookaan nutti ulfaachuu danda'a, iccitii isaa nuu galuu dhiisuu danda'a jechuudha. Garuu ammoo akka ammaa kanatti gaaffiin gara keessanii gara keenyatti dhufeetoo gaaffiin isin barbaaddan suni beekamee haala namni irra jiru midaalamee akkasittiin leenjiin yoo laattame manni kiristaanaa akkuma duraatitti baay'achuu akka dandeessu akkasumallee cimuu akka dandeessu nutti himaa jechuudha. Inni ittaanu immoo kiristaanonni akka hin baay'anneef otoo lallabdoonni baay'een jiranuu maaltu nu dhorke yoo jenne aqleesiyaawii maanninnet eenyummaa aqleesiyaawii hin qabnu jechuudha. Tokkummaa jechuudha. Maaliifuu sunis kan ofii isaati yaada barsiisaa, sunis immoo achitti kan ofii isaati itti fakkaatu raawwata. Wal jibbuu, wal qooduutu jira jechuudha gidduu keenya keessa jechuudha. Waldaadhaan wal qoodnaa, sanyiidhaan wal qoodnaa, qooqaan wal qoodnaa, wantoota garaagaraatiin otuu wal qoodnuu gidduu keessa immoo diinni kanatti fayyadameetoo nu jeeqatii jira jechuudha. Qulqulluun Phaawulos ergaa isaa tokkoffaa Qorontos boqonnaa 1 lakkoofsa 12 hanga 13tti tokkoffaa Qorontos boqonnaa 3 lakkoofsa 4 irratti akkuma ibse maal jedheera? Ani kan Phaawulos, ani kan Apholoos hin jedhinaa. Phaawulosis Apholoosis isiniif hin fannifamne, ani isiniif fannifame isa tokko Yesuus Kiristoosidha jedheetoo dubbateetoo isaan barsiisee jira jechuudha. Yoo akkas waliin jettu ta'e isin foonawoota qofa malee isin hafuurawoota miti jedheetoo isaan gorseeti jira jechuudha. Tokkoffaa Qorontos boqonnaa 10 lakkoofsa 17 immoo gaafa dubbisnu maal jedheeti nutti himaa? Isin qaama tokkodha nuun jedha jechuudha. Kiristaanonni hundiyyuu qaama tokkodha. Akka qaama tokkootitti wal ilaaluun garuu hin jiru jechuudha. Qulqulluun Yohaannis afaan warqeetis akka qamadii maasaa tokko irratti facaateetitti isheen immoo hammamtee akka daabboo tokko difoo tokko akka taatu kiristaanonnis biyya garagaraa jiraachuu danda'u, qooqa garagaraa dubbachuu danda'u, bifa garagaraa qabaachuu danda'u, aangoo garagaraa qabaachuu danda'u, dheeraa, gabaabaa, beekumsaan wallaalaa, beekaa ta'uu danda'u. Garuu ammoo hundiyyuu Kiristoos biratti tokko akka ta'an nutti himaa jechuudha. Kanaafuu tokkummaadhaan yoo kaane, kiristaanummaadhaaf yoo jiraanne, nutis immoo baranneetoo yoo hubanne, kan hubanne immoo dhalootaaf dabarsuudhaaf yoo kaane
mana keenya keessatti hojii yoo hojjanne manni kiristaanaa fuulduratti ce'uu ni dandeessi, kiristaanonnis baay'achuu ni danda'u jechuudha. Fakkeenyaaf yoo kaasne Iyya Luxaa yoo kaasne mana keessatti Qirqoos kan uumame. Fakkeenyaaf Qosxanxiinoos yoo kaasne illee ni dhabe mana ishee keessatti kan guddise jechuudha. Akkaataan isheen itti guddiste manni waaqa tolfamaa akka cufamu, manni kiristaanaa akka baramtu kan taasise mana keessatti haati isaa cimteetoo cimina waan barsiisteef jechuudha. Nutis cimneetoo cimina ijoollee keenya yoo barsiisne barsiisota irraa qofa yoo eeguu baanne ofii keenya cimneetoo yoo tajaajilatti gadi baaneetoo mana keenya keessatti hojii yoo hojjanne manni kiristaanaa hin babal'atti, manni kiristaanaa hin baay'atti. Yoo kanan goone taanaan barsiisotuma qofaa dhaggeeffanna taanaan manni kiristaanaa akkuma jiru kanadha jechuudha. Baay'inaa fi miti. Deebi'ee immoo manni kiristaanaa akkuma duratti isiniin jedhe bakka tokkotti walitti qabamuu jira jechuudha. Mana kiristaanaa tokko irratti barsiisaa 11-12tu qacarameetoo ta'a. Mana kiristaanaa kaan immoo dhaqneetoo gaafa laallu maalidha? Barsiisan tokkoyyuu hin jiru, qeesiin tokkoyyuu hin jiru, diyaaqoniin tokkoyyuu hin jiru. Mana kiristaanaa tokko keessatti qarshii biliyoonaan lakkaawwamutu harameetoo taa'ee jira. Mana sana keessa immoo duwwaatu jira jechuudha. Mana kiristaanaa tokko keessa shaamaa fi xawaafii fi zabiibii barri kun iyyuu darbee bara amma dhufaatii gooftaatti tajaajila jedhameetoo yaadamutu mana tokko keessa ta'a. Mana kiristaanaa kaan immoo xawaafiin dhabamee, shaaman dhabamee, zabiibiin dhabamee qamisii haadholee keenyatiin qiddaaseen geggeeffama jechuudha. Kuni maalidha? Akkaataa manni kiristaanaa ittiin bulmaata ishee sirreessuun barbaachisaadha jechuudha. Baddaadha amma dakaatitti damoozin otoo tokko ta'e namni Finfinnee wanni inni ittiin deemuuf hin qabu jechuudha. Baddaadha amma dakaatitti bulchiisni ishee tokko otoo ta'e manni kiristaanaa baadiyyaarra jirtu sunis kan baddaarra jirtu sunis akka tokkotti ilaalamuu hin dandeessi. Amma ammaatti kan nu gorse Waaqayyoon maqaan isaa kan ulfaate kan kabajame nuuf haa ta'u. Egaa ergaan ani isiniif qabu dhageessaniitoo deemuu hin qabdanii. Dhageessaniitoo warra deemtan osoo hin taane dhageessaniitoo wanta dhageessan immoo hojiirra kan oolchitan ta'uu qaba. Isinis dhaabbattaniitoo gara ofii keessaniitti deebitanii of ilaaluu qabdu. Paappaasota qofa ilaaluu miti, barsiisota qofa ilaaluu miti, qeesota qofa ilaaluu miti. Akkasumallee namni biraa bakka biraatii dhufeetoo rakkoo keenya akka nuuf furuuf nama biraatitti iyyuu qofa osoo hin taane nutiyyuu rakkoo keenya furachuudhaaf ofitti deebineetoo of ilaaluun barbaachisaadhaan isiniin jedhaa. Galatooma.